hati lagi mendukung Urakariti. Radio dan Tihakara. Radio dan Tihakara. Radio dan Tihakara. Radio dan Tihakara. Perbanyak juga jangan kesinif tihak yang utuh. Afan Oromon juga afan. Witat Ruby Kamisaf Sambat. Segantan Afan Amara Torbani Gujalam Kitataf Jumata Isnif Kamtam Sadka Radion Dan Diaka Sagale Hawa Samstuma Balati Kun Saganta Radio Dan Diakati Amafura Tamsas Radio dan Diaka di Bashanif Segal Akalakovs Auropat December Sodom Barakumala Mafkula Torba Akalakovs Abiyakienat Mudde Digdami Tonko Barakumala Mafkulan Akalakovs Ejrat Srabi Ossani Fulayla Barakumala Tokof Di Bafrif Sodomi Segal Tamsas Radio dan Diaka Guya Sabte Isinif Tamsatura Saya ni dua kapso ni ti fufti amagal mage sukayo onti nyamarti dalote gere gabruman dahal chivnu namale amanti fi jicha biya fiti jicha ayadu gai chame kawre gami bai dai sani dumolaka ami dangala e na fudini isani Bili suma ta'u Gelan nisan Inji vannon tenuma Inji vannon tenuma Inji vannon tenuma Inji vannon tenuma Bismillah ya salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wassalam kabajam tota fi dage fatotor doftota radio dandia ka kan kabaki bamba hadi hambiya kesafi biyala targamtan hawasa kenna kakkali hawasa kenna kabajama qabso hadda gegesa jirtu hawasa kenna kabajama assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nif jalal lisnif qabno bakajirtan hundat sinada qabu hawasa kenna qali ayen hidana ke sankabso tidadda lafakaha hidana ke sankabso hadda wada fawasa ke na hidadda dolli lam samejra koren hojira wachiftu addawawi tplf ihadegi guyota kudani saddeti balbala chufatani wani samari atani asgabahan kaptini san asgabatani gabban kapso ummato oromo kulasu dafi sochi ummani oromo virga babi yumma isankabaisi su daf gegesajiru kulasu daf asgabahani jiranni akuma kalesa gantichi muktar kadir ummata ke narrat argite raya itisabiyya argite ummata ke na fitchi sisa turansan galaton fate harda opidioni fi tplf guya kuda isaddet wali mari atias gabate worotar raya itisa ummata oromo kutale oromia dangale godine boranarran bale irran hararge lamanirran magalota oromia hunda kezat raya itisabiyya ka ummata ke na fitabahe ka ijolle ke na kacale cirabahe nurraggalaton fatajiran ammas kabso ke na fininsine fulumare carrata kalen kamnu ya hawasa ke na kabajama kino ammale uguranu lakawdafi akuma yero command post lafsi fakkatu e janno qabti saddet qabu asqabatani gannu bahani jiran ega worri opidio kales afani da mimmi e fatani qabso ummata ke na qabso ummata ke na tidabalaman ummani kales carra isanif kenne male abotin qabso isanimiti hoggantoni qabso isanimiti yodugan fci e janno guyarda tplf bafte motman adoi ihadeg bafte yo isan kaini lallanetate ganama guyaboretti ibsabira basul isan radirqama yo hintain amman boda magala oromiafi ganda oromia kamu kesa dabatani ummato oromo tan dura dabatani gowomsan takkalen injortu ya hawasa kenna kalesa le qabso jal qabde jirta qabso kanke hamma fi tabaftuti
jabaadhu abbaan qabsoosii abbaan qabsoosiidha abbaan qabsoo qeeroodha abbaan qabsoo ummata oromooti dhaaba wayyaaneen jaarte oppidiyoo sanii miti oppidiyoo yookaan dhaadiyoon mana abbootiisi harree sanitti galtee jirti yoo ibsa'ee jennoo ba'e kana gabbaatee hin mormiin ammallee waraanni federaalaa akka oromiyaa seenuu ajajni guddaan darbaa jira hawaasa keenna kabajni keenna bakkuma jirta nuti isin haadha qabu yoo yaa jennee harka fuuni kufa ga'ee diinni ni jabaa saniif fuuleta akka jabaa gadaan isaanii dhume nafnee akka jiraan siyaasi nafnee qileen baane seenuuf jirti qarree arguuf teenya booddee obbo irree wayyaaneen kufte barana salphina yaati biyyana injifannoon teenuma. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa wanti nama tasgabbeessu waan hin jirreef onnannee dubbanna warroottan kaleessa qabsoo hawaasatti dabalaman warroottan afaan mimmi'aa dubbatanii ummata keenna hawwataa turan ummanni keenna carraa kenneefi ture warroottan gooftan keenna ummata miliyoona 50 osoo of duuba qabnu jilbi keenna maaniif hollata warroottan jedhan kan akka Lammaa Magarsaa Dr. Abiy Ahmed. Ibsi ejjannu kun mataa isaanii irratti bahe ibsi ejjannu qabxii 8 qaba ka argitee ummata oromoof tuffii qaban ka itti agarsiisan eeyyen kabajamtoota dhaggeeffattoota keenna ibsa koreen hojii raawwachiistu adda waayii baafte ilaalchisee turtii bal'aa hayyoota wajjiin taasifne guyyaa har'aa keessatti qabannee dhaanne jira akkasumas oduuf barnoota qeedaa qulqulluu fi qophii biqiltoota sunnas qophii keenna guyyaa har'aa keessatti egaa qindeeffannee qabannee dhaanne hamma xumura qophii keenyatti nu wajjiin turaan affeerra keenna qophiiwwan guyyaa har'aa qindeessaa kan isiniif gaggeessu anobolees keessan Hamzaa Booranaati dammaquun nurra jira kanaafidha yeroo kamuu adeemsa warra kana kanaafidha dammaqiinsan haa hordofnoonni jennuuf korri isaanii maalitti akka fullaate hordofaa isin beeksifna jechaa turre korri kun wanni isin itti fullaate waan akkaan hamtuuti ummata oromoo daran cabsuudhaaf qabsoo ummata oromoo kolaasuudhaaf daran hidhatanii as gabbahanii jiran ija soogiddaan dhiqatanii dhiifama ummata keenna gaafanna jedhan ajaa'iba rabbii kana laa hawla walaa quwwata illaa billaahi laazim meegaa waan dhugumaan Lammaa Magarsaa fi Dr. Abiy Ahmed isaan ummata kanaaf quudha qabaatan mee ummata miliyoona 50 isaan booda jira ibsii wayyaaneen baafte kun bakka nuun buutu jedhanii mormii haa gaggeessanuu achiin booda dubbiin paarlaamaatti galtii paarlaaman kaleessa mormii taasisuun kallattii biyyi sun itti ijaaramuuf itti diigamuuf deemtu humni raayyaa itti saarra wayyaaneen ittiin dhaadattu ilmaan oromoo keessa jira kallattiin kun hunduu yoo isaan dhiiroman yoo isaan gootoman ka itti seenuu danda'anidha yoo hin ta'in immoo akkuma wayyaaneen isaan sodaachifte san gara gulantaa taanutti ce'uudhaaf jirra ummata keenna hidhaan keessan hidhadha jenna egaa sodoodumaadhaan gara oduutti isin ceesifna oduuwwan wajjiin turmaata gaarii. Maalaan oomsaan kutannoon kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu oduuwwan keenya guyyaa har'aa akka lakkoofsa biyya keenyatti muddee 21 bara 2010 guyyaa sabtii guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee jira oduuwwan guyyaa har'aa kan isiniif dubbisuu anobolees keessan Hamzaa Booranaati. Ustaas Ahmeddiin Jabal haalli fayyaa isaa daran fooyya'aa haala bareedaa irra kan jiruu fi bishaan kalee biratti kuufamee ture kan dhangalaafameef sun deebi'aa akka hin dhufin maatiin raadiyoo daandii haqatti himan. Ustaasni keenya kabajamaaf jaalatamaan hayyuun seenaa mana hidhaa qaallittii keessatti dhibeen dararamaa jiru miseensi koree fala barbaaddu hawaasa musliimaa Ustaas Ahmeddiin Jabal fayyaan isaa haala fooyya'aaf bareedaa irraa akka jiru beekameera. Ustaasni keenya kabajamaaf jaalatamaan yeroo ammatti haala fooyya'e qaburra kan jiru yommuu ta'u beellama isaa guyyaa kabisa darbee muddee 19 bara 2010 haaluma beellama isaatiin hospitaala Paawuloositti argamee kan ture yommuu ta'u qorannoo dabalataa hordoffii
fi ogeyin fayya isa wal ansa atazanin bishan kale isa cinati walit kabame ture sun kan hinde bi intau kamirkana efi amma sordo fi yalitif geyin bati toko boda amaji kurani sagal barakuma lama afkudan belama akka kabanif matin radio dan dia katimanirum hawasiken akarabin ustazaken gotu matinu fayisuf gana maf galgala duai taza turtan hunda rabbin jazake san isni fa kafalu umatin kanjirani fi amma rabbin fayya kana akka isarra tursisu fi duait jabachu akka kabnu wamichi darbejram rabbin ibama kenna mana hida ke satdarra majur hunda nu fayise mana hida dukana sanra yero di hotti nu fixise nu haga machisum Mani murti olana federala raga suraf sidi Dr. Marara ratabana langa dabalatan efate fudachun komi Dr. Marara gudinat imicharat efatan kufisem. Mani murti kangaru federala adachi ramadiya kakuda sagalafa raga sur sagale abana langa dabalatan efate fudachun komi Dr. Marara fi abukato nisani efatan aka kufisem adeni gabasaniru. Abana langa adachi asindura rataga dabalata efatu arga chukan indande nyita uisa ibsun. Mani murticha ragale arman dura di atan rati hundaun murte duma akka kendu mana murticha gafate kanture fi abukatonis yada abba alanga kana rati woli galu isani gabasun kena ni yada tama hata umale abba analanga raga sur sagale dabala tafidun galme himan ni chawolin akka wal kabatof mana murtif kandesio mutaw mani murticha sbura sera toko male raga kan furate jiram Imakana rati Dr. Marara fi abukato nisani ragan abbana langat umura mirawan taif buura seratin akara gatti dabalatan nurrati liyachu hink abu jachun mormaniru Dr. Mararan akana jachun morbi sani dagesaniru Dimmi anittin himatame imma angao ni motuma ifamarra gafatamanida Keso ni abbotin gadafi jarsolin biya gara ummatati ergamun akatas gabbesan goda maniru darga goni daka darbacha turan jiramu yakama turan karshin biliona kula nisanif darbame dakanu tin darbatina jeda maniru ragan blata kansuraf sirin isin sirrati lihata jittan kun mal goda muf narrati lihata ijolen kesan murtekana waitadu bisan mal tu isani tidaga hama jachun mormanisman ni murticha mormi isani akakufise gabafamira Magalota godin oromia gara gara kesa timor min chiman gege famejram Magalota godin oromia gara gara kesa timor min ammas finini etifu fejram Halu makanan guya kalesa fi guyarda kutale oromia adda adda kesa timor min gege fama olejra Halu makanan guya kalesa baratoni kopain nafi sadar kalama fa magala burayu hirira mormi tasa kan olayom Mutaw hirira kan ordofon barsisa dereje manahid ama klawiti dame kanturi dabalate Barsiso nisari kanidama yota baratoni makanisane armang Gadi tiara mes akai da mambe kamejram. Makam barato ta manne ni dati darba mani hailu ufera gido nagesa girma da jane bak ala tufa ba isa garrama warku bayana branu nagasa kanjira man akataan madde ni gabasa niru. Bihu alfakatun goli na shawalita magala bako tiwe kesat guya kalesa hiriri akang gudaga gefa makan olayo mutaw hirira kana rati adan no hitam toni oromonu fai kamanjaru nagesa kan olayo mutaw bihu alfakatun ang goli na horo guduru walaga magala shambuti hiriri akang chima kange gefa ma olayo mutaw Lukasa agazin sukara sera la basu la bantedan Ilmano romos kanajefa manifi kamadani sakajru ube kamejram Bulchango dina horro guduru wala ga sori din kanam nijeramo Akuma irrecha rati liga umatake naganak si sature Yero amatis liga ilmano romo nangalasu fininse itifejram Godin horo gudiru magala shambu keza tumni agazi ummatana gyarrat lukasa banin Erro wan ilman oromo lama akka galafataman maddeni gabasa nijiru Polisin oromia tokos akka mada ebe kamejira Amon ni badi motu ma abba irre wayani humna dablata magala finch arra fida chudan Ummata magala shambu guya kalesa reba akola nis maddeni gabasa nijiru Guya kalesa ajjecha magala shambu tu irawate mormi Magala saka kesat mormi njaba gagefa ma kantre Mutaw dang din gudan shambu rati hagam sadems Bakke wane dote akka chofa mese maddeni gabasa nijiru Ilman horomo godina horo guduru Wallaga magala shambu kesa tigu ya kalesa ajefa man Lama kesa toko karagu batiko bekul kulesa kanjiratu Mutaw mak aisa addaka nimbafa nefi Inni lama fa ilma horomo katama balayne kanjiramu akka te esi ibe kamijira Nani chati bilbile obbole wandu bifni rati Mirkane fa nejiram
ajjecha fi reebicha humni agaazi ummata magaala shaambo urratti raawwata jiru balaaleffachuudhaan magaalotaa fi baadiyoota godina horoo guduruu wallaggaa keessatti mormiin guyyaa har'as cimee itti fufee jira. Manni oromoo magaalotaa fi baadiyoota godina horoo guduruu wallaggaa keessa jiran ajjecha humni nama nyaata agaaziin ummata keenya shaambo urratti guyyaa kaleessaa raawwatee fi reebichaa fi hidhaa hanga ammatti raawwacha jiru balaaleffachuun mormii isaanii ummanni keenya baadiyoota fi magaalota adda addaa keessatti dhageessisu cimsee itti fufee jira. Haaluma kanaan guyyaa har'aa magaalota amuruu jaartee saqalaa fi fidhaa keessatti ummatni buqqa'ee ba'uun ajjeechaa reebichaa fi hidhaa humni agaazii ummata oromoo shaamboo irratti raawwatee fi walumaa galatti ajjeechaa saamicha hidhaa fi reebicha ummata oromoo irratti raawwatamaa jiru balaaleffachuun karaa hunda cufuun mormii isaanii dhageessisaa akka oolan maddeenni raadiyoo daandii haqaa gabaasanii jiru. Qeerroon aanaa Abbayyii Coomman magaalaa Fincaa'aa guyyaa har'aa mormii dhageessan irratti dhiigni oromoota dhangala'ee hundi dhiiga kenna. Kanaafuu ajjeecha reebichiif hidhaan atattamaa nurraa haa dhaabbatu. Hoggantoonni siyaasa mana hidha jiran haal duree tokko malee haa gadhiifaman. Oppidiyoon sobaaf gowwoomsa nurraa haa dhaabdu. Hoggansa dhugaa fi dhugaa barbaanna jechuudhaan mormii isaanii dhageessisaa oolanii jiru. Bifa walfakkaatuudhaan guyyaa kaleessaa godina wallaggaa bahaa aanaa nuunnuu qumbaa keessatti ummanni tokkummaadhaan bahuudhaan hiriira mormii cimaa dhageessisaa akka oolan beekamee jira. Hiriira mormii kanarratti ummanni keenya tokkummaadhaan mormii dhageessisaa oolan keessatti dhaadannoowwan ummanni keenya dachee irra jiraatan irraa buqqa'uun haa dhaabbatu. Hidhamtoonni siyaasaa shiira wayyaaneedhaan hidhaman haa hiikkaman. Jeneraalonni wayyaanee waraana akka ummata ajjeesan ajajanii fi ajjeesaa jiran seeran haa gaafataman. Wayyaanee hin barbaannu jechaa akka oolan gabaafamee jira. Guyyaa kaleessaa qallam wallaggaa aanaa hawaa galaan magaalaa gabaa roobii keessatti ummanni keenya lakkoofsaan hedduu ta'e mormii cimaa dhageessisaa akka oolan beekame jira. Guyyaa kaleessaa hiriirri jiraattota magaalaa gabaa roobii guutumaa guutuutti hirmaachise. Akkasumas hojjettoota waajjiraa akkasumas daldaltoota fi barattoota qotee bulaa fi ummata lakkoofsaan hedduu ta'e kan hirmaachise geggeessaa akka oolan beekame jira. Hiriira kanarratti ummanni keenya guyyaa kaleessaa bifa qindaa'aa fi tokkummaa fi tasgabbaadhaan muummichi ministeera Itoophiyaa fi wayyaa irratti mormii cimaa dhageessisaa oolanii jiru. Hiriira kana hanbisuudhaaf qaamonni badii mootummaa yaalii baay'ee godhanis dhumaarratti garuu koor Bittinneessa Oromiyaa godina irraa ummatatti erguudhaan ummata Shororkeessuu keessuu yaalanis ummanni hiriira isaa nagaadhaan bahee nagaadhaan akka galee fi qaamonni mootummaa godina irraa dhufanis yaada ummataa akka fudhatis maddeenni gabaasanii jiru. Hiriirri guyyaa kaleessaa godina qallam wallaggaa aanaa hawa galaan magaalaa gabaa roobitti gaggeeffame abbootii gadaa fi foolleedhaan kan qophaa'e akka ta'es maddeenni gabaasanii jiru. Godin Harargee Lixaa magaalaa Ciroo keessatti hiriirri mormii cimaan guyyaa kaleessaa gaggeeffamaa akka oole maddeenni gabaasanii jiru. Waraanni agaazii sababa qeerroon magaalaa Ciroo keessatti baasii salaam sadii irratti tarkaanfii irratti fudhatanii fi agaaziin jiraattota magaalaa Reebaa kan jirtu yommuu ta'u mormiin guddaanis gaggeeffamaa akka ture maddeenni gabaasanii jiru. Bifa walfakkaatuudhaan qaamonni mootummaa Abbaa Irree Koora Bittinneessaa Oromiyaa konkolaataa sadii magaalaa mi'eessoo irraa dirqiidhaan kan baasan yommuu ta'u uummatas dhukaasan adda facaasanii kan darbanii fi bulchiinsi aanaa mi'eessoo obbo Addisuu guyyoota sadiif walitti aansee gaafii ummanni gaafate bulchiinsi aanichaa wanta beeku takkas hin qabu. Qaamonni mootummaa Abbaa Irree Wayyaanee godina irra jiran ajaja keenya ni fudhattu taanaan waan nuti jenne dalaga jechuudhaan nu doorsisaa jiran jechuudhaan bulchiinsi aanaa mi'eessoo obbo Addisuun kan dubbatanii fi koora Bittinneessaa Oromiyaa naannichaa irratti qubatee nageenya ummataa eegsaa ture humnaadhaan humni raayyaa ittisa biyyaa yeroo fa'ee deemutti irraati buusuu akka hin danda'eenis dubbatanii jiru. Guyyaa kaleessaa yuunivarsiitii Arbaa Mincii keessatti ilmaan Oromoo sadii guyyaa kaleessaa akka albeedha waraanaman dhagahame. Maddeenni keenya akka gabaasanitti barattoonni Oromoof Amaaraa adamsamanii dargaggoota magaalittiidhaan reebamaa kan jiranii fi guyyaa kaleessaa qofa barattoonni Oromoo lamaa fi dubartiin maastarii barattu tokko haala suukanneessa ta'een mooraa yuunivarsiitichaa keessatti albeedhaan akka waraanaman beekamee jira. Bifa walfakkaatuudhaan yuunivarsiitii Bulee Horaa keessatti tibba kanatti jeequmsi akkaan guddaa kan jiruu fi qaamonni badii mootummaa Abbaa Irree Wayyaanee agaazonni barattoota dararaa kan jiranii fi dormii isaanii cabsuudhaan barattoota irratti sakatta'iinsa seeran ala gaggeessuudhaan barattoota lakkoofsaan hedduus akka hidhan maddeenni gabaasanii jiru. Maddeenni keenya akka gabaasanitti yuunivarsiitii Bulee Horaa keessatti hojiin idilee baruuf barsiisuu kan dhaabbatee jiruu fi guyyaa dheengaddaa irraa kaase mooraan yuunivarsiitichaa dirree waraanaa fakkaate kan jiruu fi poolisiin federaalaa dormii barattoota galee sakatta'iinsa erga raawwateen booda barattoota hedduu ukkaamsanii gara mana hidhatti akka geessan maddeenni kan gabaasanii fi haalli jiru akkaan sodaachisaa akka ta'es gabaafamee jira. Bifa walfakkaatuudhaan yuunivarsiitii Madda Walabuu keessatti hojiin idilee baruuf barsiisuu addaan kan cite ta'us maddeenni gabaasanii jiru. Deeggarsii fi tumsi ummanni keenya ummata keenya shiira diinaatiin naannoo Somaalee irraa buqqa'anii fi qabsaa'ota ilmaan Oromoo daangaa irratti daangaa eegaa jiraniif taasisaa jiru kallattii hundaan cimee
ittifufejira umanni anamo yale warana oromo danga e gajiranif degersa gocha kajiran bekame gulla boranati umanni anamo yale warana oromo danga oromia e gajiranif degersa mallakafi akaku addada katasan baddeni gabasaniro jiratoni anamo yale matadure dubbilafeti lammilamif jedu qabachun warana oromo halkan qabbanan guya adudal lubbu isani arsatasun danga oromia e gajiran degaru kesate dirqamalamma kenya bana jechun gando tahundar baratoni dubartoni jarsolini fi hojjetoni motma hundi dabare dabaren oso adda hinchitin degar sakardi mobile lon re egal nyata akaruza fi kan kafakatan bishan dugati qoricha ufata kope fi wontota sirati bsamun him barbachifni wolumagalati qarshi yoshallagamu qarshi miliona didama ol akatasan bekamejra halmakanan guyarda hojjetoni hospitala magalamo yele minda isani ra kan ji atoko gotumatti murun qarshi kuma dibatorba ol qoriches qarshi kuma afurtama olin bitame rosa hori heddu qabatani gara worana kenya demun de garsa akagodanif maddeni gabasaniro sakanta dawanna kanarati hasawni jajjabo kan dubbatame yomutaw qopile gara gara kanen akawlalo fi adanno wan qerron garan ibiddam down down wayane yo ya bilisuma yo ya kan kafakatan dagesisa akawlan maddeni gabasanijiro hattoni fi shiftoni huccu polisi oromia uffachun ambo kesatti sama freba turan toanno jela olan hattoni fi samtoni amicha ala ambo kesatti uffata polisi ota oromia uffachun namareba fi sama turan eru matatin toanno jela akawla maddeni gabasan hattoni fi samtoni kunin goitem barihe gabrakidan haddu shifi haile fisa akajeda man bekamijra bif mol fakkatura manni murti godina shawali ta yakam tota yakka gude da fi samicha rawatan rat adabbi akadabar seda game daddachi man murti godinicha olmasa guya kalesati misensu ta raya itisa baratu university amborat yakka gude dira watan adabera yakam toni kunin yakka samichas akarawatan ibsamira himataman to kofa abdul karim muhammad halami jesun samicha rawatamin himataman lama fata masgam fola yakka gude dara wachun tokoto konisani hida cima wogadig dami afuridan adabamaniru oduwan biyala rakabim wirtun ulamai kan dawa firshada afrika kibatun defamin wirtun ulamai kan dawa firshada biya afrika kibama gala johannesburg kesat akon defamin den gabasaniro wirtun ko wolta insa ulamota duato tafi baratotan kanun defamin mutaw hankinna barnota islam fi dawa kesma yu hankinna dawa gam afan romotin juro hagugo fi gabbiso fa kasmasi amri dunya abdini ratobale wan islam biye chake sajiran gargaruf karora godate akon defamis be kamera wirtun kun qasale gurguddoshan kanfkesa tamatyo mutaw kore fatwa kore dawa kore dinagde kore barnota kore awasa karakin awasa kesa juro to atun akachase fame himamira guirtun kun guya kale sasa ganta afira la kanatazun hala dawa kara media le hawasatin hawasa muslima itin gaudan dawrat marin akatas fame be kamejra wirtun kun akaka omset magala johannesburg kesa kan hunde famu male full draft magalo ta afrika kibahunda kesa dame banun akasmasi gara media hawasatin hoji dawa bal innan kan ummata kenan gesso akatahu himameram presidentin egypti durani muhammad mursin aboti sera tuffate jechun adabbin hida wogga sadi irat murtawe presidentin egypti sena biya egypti kesat yero jalqabati kara demokratawa fi filanno sirriti waraisa ummata barakumal wafqday tokot gegefamin ummata filame angobulchin samotuma qabate president dr muhammad mursi barakumal wafqday sadi kara seran alatin shira biyota litatin fonqolcha warana abdul fatta assisitin angor rabufami mana hidatti darba monisa niyada tamam erga hidatti darba boda ammo manni murti olana biyati misensota parti ikwan al muslimin kuday sagaltan presidenti muhammad mursi dablate worren hida ke sajiram kuday sagaltan abba sera to fattan ilalcha jerun hida wogga sadi ram murtayse manni murti olanan kairo itti argamu guya arra sabti december sodon barakum lama kudani torbatti dadacha olen presidenti mursi yero ango oratore hasa wagegesen kabajamo aboti sera manni murti maqatore sejechun himanni irati diachun hida wogga sadi kan rat murtay saw odu tv biyole sarra gami erun da banni odu aljazira gabase dablatanis president mursin mallaka egypt poundi commission tamijaf dibalam after ba akka adabamu murtayse karabratinis misensoni party ikwan al muslimin hida jiran keisa ala abdul fatta mallaka egypt kuma sodoma dollar usa kuma tokof dibatorba akka adabamu murtayse jechun da banni odu aljazira gabase
mootummaan Israa'el miseensummaadhaa dhaabbata UNESCO irraa ifu guruu isii beeksifte. Akka daayireektara waliigalaa koree dhaabbata mootummoota gamtoomanii koomishiniin barnoota saayinsii fi aadaawwanii UNESCO Audrey Azoulay jedhanitti mootummaan Israa'el miseensummaa koree dhaabbata UNESCO irraa ifu guruu isii ibsuun murtii kanatti kan gaddan ta'uu dubbatan. Akka daayireektarri kun jedhanitti mootummaan Israa'el miseensummaa koree jiddu galeessa dhaabbata mootummoota gamtoomanii UNESCO irraa ifu guruuf waraqaa galchuu isii dubbatan. Mootummaan Israa'el murtii kanarra kan ga'e murtii UNESCO yaalii dhiheenya kana mootummaan Israa'el magaalaa Jerusaalem magaalaa guddoo Israa'el godhuu yaade miseensonni dhaabbata koree jiddu galeessa mootummoota gamtoomanii sagalee kennaniin koreen UNESCO magaalaa Jerusaalem kan Israa'el akka hin ta'in sagalee deeggarsa 128 kan Filisxiinii jechuun sagalee mormii biyyoota sagalii kan Israa'elii fi sagalee 35 kan walabaatiin Jerusaalem kan Filisxiin ta'uu erga murteessee booda mootummaan Israa'el UNESCO komachuun miseensummaa UNESCO irraa kan ifu gurtu ta'uu beeksifte. Israa'el bara 1949 miseensa dhaabbata UNESCO tti kan galmooyte ta'uun yaadatama. Mootummaa United States of America'tis bifuma kanaan kan miseensummaa UNESCO irraa ifu guruuf waraqaa galfatte ta'uu dhaabbanni oduu Aljazeera News gabaase. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa oduuwwan keenya guyyaadhaaf qabannee dhiyaanne kana fakkaatu qophiiwwan keenya hafan wajjin turmaata gaarii. Dinne Simon Adina Malan Omsan Kutannon Tababana Dinne Sharanina Malan Tasgambin Tarsimon Ifabana Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa egaa uummanni keenya guyyaa kaleessaa fi guyyaa har'as mormii cimaa gaggeessaa jira. Mormii cimaa mormiin ammaan booda kutaalee Oromiyaa hunda keessatti haala wal hubannoo qabuun bifa tarsiimoon masakameedhaan gaggeeffamuudha qaba. Mormiin faffacaate hin gaggeeffamu kan dhiibbaa wayyaanee irratti uumuu hin dandeenye nuun barbaachisa. Ammaan booda mormiin istiraatejikaalii dhiibbaa guddaa uumuu danda'u shiira diinni naannawa keenya ganda keenya keessa qabatee ittiin fiiguu danda'u cabsuu danda'u mogolee isaanii laamshessuu danda'u sirni dinagdee isaanii biyyattii keessa tokko akka hin tarkaanfanne hojiin isaanii akka hin tarkaanfanne laamshessuu kallattii ittiin danda'amu hayyoonni wal haasa'anii mormiin tarsii morma sakame bifa argitee qindaawa ta'een gaggeeffamuudha qaba. Kutaalee Oromiyaa hunda keessatti kaaba kibbaan bahaa dhihaan qabsoon keenya kaleessumayyuu wal hubannoon jalqabe fuulduratti itti fufuudha qaba. Ammallee dammaqiinsan waan biyyatti keessatti deemu tarkaanfiin hordofuun barbaachisaa. Egaa hawaasa keenyaa qophii keenyaa itti aanu keessatti barnoota aqiidaa qulqulluuti. Sheekni keenya Sheek Mohaammed Waadoo barnoota bareedduu nuuf qabanii itti dhiyaadha. Tokkumaan ijjataa fuuldurii keenyaafaa tarsimoon furmaataa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرتن أقفتوتا راديو دان دي حكاه الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله فارون كربيت كانوا قاتل شكما خير دا إردتنا هاجرات جيسو إردتنا هاجيسو ربين كان سبحانه وتعالى خلقنا لعبادته قبرتي ساتي في نؤومه قبرتي تنوان نمر كابل ليس تجرى سني مالي دا الظلم قبرتي توحيدا نسا قبر رتنا قبرتي توكي تشما إساتي نسا قبر رتنا ظلم تنمر كابل ليس. نعم الظلم خزي وعار وسبيل إلى الهلاك والدمار ميدان تكينيا شينا دا كرا قم هلاك تنم قيس يوميد الرقب أبن ميدا جلا رب نباسا miidhama jalaa rabbii nu baasa miidhaa jalaallee nagaa nu baasa. Naam yoo nuti warra haqaa taane warra dharaa rabbii nurratti moosisu jalaa nu baasa jechuudha. Idan ayyuhal muslimuuna wal muslimaat mee dura ufii haa tumsinu akka of hin miine akka wal hin miine akka rabbiilleen miidhaa nurran dhara dalagu wamaa min zaalimin illaa sayublaa bi adlama minhu akkana jedhan duuba namni tokko ka zaalimaa zaalima isaa oliitiin gartee miidhamaayya. Namni tokko yoo karaa dharaa deeme nama dhara dalagu ka isarra dhara dalagu ka akkasiitiin rabbiin isa cabsa jedhe. Kanaaf ayyuhal muslimuuna wal muslimaat cabnana teenya tana akka fayyinu mee uf miidhu haa dhiisinu
ما والميل هادسنو. نعم. فلا يظنن أحد أن ظلمه للعباد بضرب أو سب أو شتم أو تزوير. هنا الرجل هي يادن تكون نما نما تكون أود أميده أرب سميده واغرت هري سانيا تود أميده دي جسا جنة كود أميده إزهمة تود أميده كشنا تقول أود أميده كبجاء سب الله يسود أميده نهفتي جدهن الرجل. نعم أبدا نهفتي جدهن إجن كلا كلا فلا بد فلا بد للظالم والمظلوم من الوقوف بين يدي الجل ليحكم بينهما بالعدل الذي لا ظلم فيه ولا جاه ولا رشوة ولا شهادة زور. الله أكبر. إن يلين نف فولدري ربي أبت ملقو ياك يا مادا ور والميد هندر فيه فولدري ربي أبت ربي قبوهن كيبال لسن كتبقا كجبا نمرا هن كيبال لسن كواولين كمن كواغدين كمن. نعم كتوكو أولينفون كتوكو غدين كفزن كنمو وما إني دلقتين غرتي غلط زغلجو. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ربي مرتي قلو فتا قياك يا ما أجدو كيسان التوانس كيسو الأبدن كيس التجي. نعم لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاتل الشاة الجلحاء من الشاة القرناء. حقا قيسو فتايسا نقل جتان لغا قامو الرئيسي دا قياك يا ما حنقا رئي غافا كامنيف رئي غافا كابدرا كفلين قر متكت إيري إنتا كتقول اللوتات تغافا كامن يرو رئي غافا كابدو واللولت تغافا كابدو تن وران تيمي تيجو إلمان ما ديسي بيلا دربي وللركفالتشي سور أفتا درق ياما داكي. الله أكبر درق ياما في ديجو إلمان ما غانا فما أقبه الظلم وما أقبه نتائجه وين مفكت ظلمينتون بؤاني ساكت فكت ميلالا. الظلم سبب في المحن والفتن والحلاك والبلاء في هذه الدنيا. ظلمينكون سببها مكرات سببها فتنات سببها بلات دنياتنا كيست. فكم من أمم قد طغت فأبيدت ودمرت ميك أتم آلم نقرت جلت حلاكمت. وكم من أقوام قد طغوا فعذبوا وهلكوا ويتكلم عصابا كبا أمم نقرت جلتني رب أزابت بوسه كهلاكما. وكم من أناس قد أسرفوا في الظلم والطغيان فكانت نهايتهم إلى الهلاك والخسران. الله أكبر ويتكلم أمم نقرت وسنا بهنججو كميتنا كيست وسنا بهني ربي إنسان هلاك كبود دين إنساني قرتي هلاكتات. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين ميك آتم قندر جب سنة هلاك نجا ربي سبحانه وتعالى إيه قرتي قم قنداتي ويتكلم هدو إصابا قبضو يجو كالبو في ميتو تاتي سنسون ظالمة كتات قند هدو ربي دتشي قرتي إساني تن أولبوك آسيق قرقلج قند هدو ربي دقائت روبسي قند هدو ربي قرتي ببيتي قد يسيح لك يجو. وما ذلك إلا لظلمهم وانيك السانقو ديف إسان متو أفمير يتنافي. إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. ربي إن ظالمتك نكابا كابك أباف كاتروك أباف إتمت إيسا قاف أجيسا كابي أمو أبدا إن فتا فتشيسو أكي نار كان بافا نتكاب سبحانه وتعالى. نعم وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد كما ربي جبدو سبحانه وتعالى. فأين الجبابرة أين الفراعنة أي سجرا ججلة أي سجر أمني فرعون أين عاد وأين ثمود وأين قوم نوح وأين قوم لوط أمني لوطي أمني عادي أمني ثمود أمني صالي أي سجرا أين الظالمون وأين التابعون لهم أي سجرا ظالمتون أين هارون أين هامان أي سجر أمني كنون. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا شوف إسانيتو شوفوا إسانيتين كم نجا ربي سبحانه وتعالى إساني رانا مقرتي ببيت الرجعوف ترت إرقنجرة. ومنهم من خسفنا به الأرض كلفتنا قدين كنا تجرى إسان كنرى. ومنهم من أغرقنا إساني رانا مبشان بهراك يسكم بلشنا تجرى. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ربي وإسان من يدوب إسان ما تفمير إمالي إسان ما تفمير إيجو ربي كان سبحانه وتعالى وإسان من يدوب. الله أكبر. أيها المسلمون والمسلمات وما كان الله ليظلمهم. نعم ربي وإسان ميل إن الله لا يظلم الناس أبدا هم ميل إلما نما كان ربي سبحانه وتعالى ميل آتي كل ربي وإسان ميل إلما نما كان وفي رادة أبنتوب كميل لا كيسا دد بسيس إسم جيجو
male rabbiin keenya subhanahu wa ta'ala ilma namaa kana miidhaa isaanii irraa hin qabu jechuudha. Maaliif dalagata miidhaa isaanii? Maa yaf'alu Allahu bi'adhaabikum, isin azzabutti rabbiin maal irraa hajaa qaba jeebara? Maalitti fayyadata? Waa takkan gootaniif jechuudha. Naam, ayyuhal muslimuun wal muslimaat, faka'ayyin min qaryatin ahlaknahaa wahiya dhaalimah fahiya khaawiyah ala uruushiha wabi'irin mucaxxalati waqasrin mashiid. Meeqaatam ganda meeqaatam ka rabbiin isii balleeyse, ganda meeqaatam ka rabbiin isii dhabamsiise, ka gandi isaanii gartee oni jechu isaan keeysa halaake. Allahu akbar, ummatoota san hundamaaf halaake. Fayaa man tadallama licibaada ittaqillaha fi nafsika wadaa canka adh-dhulma wat-tughyaan. Yaa nama ilma namaa miidhu, rabbi sodaadhu, miidhaadhiis. Waaclam anna dacwata almadluumi mustajaaba, kadhaa nama miidhamee niqeebalamtii beeke. اتق دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. حديث البخاري مسلم كيسات كان جنبين كان عليه الصلاة والسلام كدانا مميد أمي صداد جدو كيتي في جدو الله هت. نعم جدو كدان سنيتي في جدو قرتي الله هت قردون تكليني جرتو جي اي كدان سن رب برا جيس كدان اني كدات سن خالق برا جيس يجور دوب. الله أكبر. دعوة المظلوم كدانا مميد أمي تحمل على الغمام وتفتح لها أبواب السماوات ويقول الرب تبارك وتعالى وعزتي لأنصرنك ولو بعد حين. الله أكبر. حديثة كان أخرجه ابن حبان في صحيحه. كأنما ميد أمي دومي سرت ألفورمت هلان قرتيس ميد أسي أفبنمت ربي سبحانه وتعالى مالجان سيفن تمسى إي غيرو هنغتك وبود اللي مانتين زامانتك إرماسي كفلول أفتاج ربي سبحانه وتعالى. إذن أيها المسلمون والمسلمات، الظلم سبب في العذاب والخسران في الآخرة، ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل ظالمون. هنا الرجني يادن والروت قرتي المنا ما ميرو كان دلقا إسان دلقا تنرى ميت لا تنرى ربي دقو كيسة تجرى تنيادن جدوب تنو كيسة إنسان جدوب. إياك أن تظن أن الله تعالى غافل عن هذه الأرواح، رهيتنا ربي نئران فتئم يادي يا عبد الله أبدا. أبا كبي في جرا قويا إتي إيقا تيجر أدوبا قافا أتشيك بي إيجن تركا فتفج دنداري. فيا من دعاك من صبوك وجاهوك إلى ظلم العباد، يا نما أنقوك بجتيل من ما ترتينيات كوري إسافت كديق إساجيست، ويا من حملتك قوتك وثروتك على الظلم. نعم، يا نما قرتي أنهمنك بجتي، يا نما أن كبينيا كبيجتي لما نما قرتي أكمله قوت. تذكر قدرة الله عليك دندت ربي تسقب بارا يادد، وتذكر نعم وقوفك بين يديه فلدر ربي أبتشوف يادد وأكنت نفتو. واعلم بأن مالك الملك هو الذي سيقتص للمظلوم من الظالم. بيك دوبا خالقني وهندان أرفتا تيسون إساتو حلو بيور أفتا، إساتو قدو بيور أفتا نما ظالما إمان إسنه جورا تنسيها قلتو لمن الملك اليوم لله الواحد القهار، اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. قويا قرتي أريفتا قرتي ربي انت إسنقه هرقا كيست كاكوبت لكاوان كماشينة فلان. الله أكبر. ويا كسيسي إقتا بيك دوب ويا لبون تكلي لبو تكوا قلو هندن دين. يا من ظلمت نفسك أو ظلمت لعبادة، يا نما لبو كيميت يوكاو كبر، عد إلى رشدك كما كجهلو كيت الدبي، وابتعد عن الظلم والطغيان جلين الرافقات. إن الله لا يهدي لقوم الظالمين، ربي نمت ظالما كجهلش، إنه لا يفلح الظالمون هملكو ظالمتون، يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. نعم ظالم توتا قرتي رب نزر راكبلو لافنتا ركنا تكله متني رب جلا قرتي بيو هندن دنقو يا قياما. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. الله أكبر. أهلان إساني برما تنجر كما قنتا إساني سين انجر ججو ويا قياما. إذن يا عبد الله لبو كيف قيس، يا من وقعت في ظلم العباد، بادر برد المظالم إلى أهلها. أريفت قم قرتين مميتي سنت حيام برباتي هوري الرافرة ديبسي إذا حمدت قرتي هلال الرافرة نهاد إسي جئين. نعم
أتدرون ما المفلس؟ جاء نبي عليه الصلاة والسلام قافتك هي يسنا ماني بيتني جاء. قالوا ما المفلس؟ المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. هي يسنا كيستي نما قرتي من لك أنكمن كميشان كمن جانين. ما الجاء نبي كني عليه الصلاة والسلام فقال إن مفلس من أمتي يأتي يوم القيامة هي يسي أمتك يرى قياك يا مانا مرفجي بصلاة كصلاة رف وصيام صومنا وزكاة زكاة كانون تنكب وياتيني رفامو وقد شتم هذا حالك انا اربسين وقذف هذا كان حالك ارتد دربتين وان انك امنين زنا دلك فاجي واكل مال هذا خري كان حال نياتين وسفك دم هذا ديك كان حال دنگلاسين وضرب هذا كان حال دوين فيعطى هذا من احسناته كون استلت اسات الراكنما وهذا من احسناتي كون اللي تلت اسات الراكنما فان فنيت حسناته تلت رسايو دمت قبل ان يقضي ما عليه وان سرج رغرتي كفلو دندرت اخذ من خطاياهم دلوان اسانيت الرافو دمتما فطرحت عليه دلوان اسانيس استتك كان ردربمت ثم طرح في النار اي غير بالدرب ما نعوذ بالله من عذاب جهنم. يا عبد الله من كانت له مظلمه لاخيه من عرض من عرضه أو شيء فليتحلله منه اليوم. نعم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم نمن نمتكميد أسو قرتي دويدا آكرا كانر آكرا دا دريك إياما أسو ندك إنججو هر أهلال الرهاقر أتو أسو قرتي قندس البناسن ندك إن هر أنتنان كيستيها كل كلاو. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. يا قبران الله توبتنا كغرت رحمه ربي نسني غرو فيجا اك رحمتو دمت نبيجا سغنتا كنج اسمت رحمنا ربي وامرن وفام سيستون هذلي سيسو. جزاكم الله خيرا واحسن اليكم وجعل الجنه الفردوس مأواكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه الى اللقاء. يا ربي من غدني ورول ميدو دنجتري غيا برو دبو خساري نمدينغوي تا وانكبوتاري. يا ربي من غدني ورول ميدو دنجتري غيا برو دبو خساري نمدينغوي تا وانكبوتاري. ega kabajamto tafira gefatto tordofto tha radio dandiyaqa barno ta sheknike na nufkenna nrati barno ta kangudda erga kangudda thi kan argannu ega worra hardanu mi dajuru worra hardanu mi dajuru hundi sani tokko tokko njaza sani argatu dafjiran guya ful dure rabbi dabatan akasmas ko bole sisara tarde shira tatajuru akasmas tokko tokko hundu jaza sarabbi rargata worra nama mi dura rabbi nun tasisin nulle warami dabal ale fatutane mo obole wonke na kaminu ka islamatani amanti bareddu kan hordofnu worra namami du daf ganam afgalgala carraqat weddu tuji ofa ila lu hundun tikenna harda mi anamnu mi du daf bo ajrami nuo namami dajra olla ke namami dajra obole siken wajin hojjanu mi dajra wajira wajin hojjanu kesa to bole wonke namami dajra hoji wajin hojjanu kamu kesa to bole wonke namami dajra bakko undatti o filalu da qabna harda mi damne ka jennu yonu mi nu taati mali da faidanisa ميدان توانم تودا ظلمي وانم تودا ايغا شيخا كين ربي نمري كسنو فادير سومت درا كامبري دورتي غورسا بريدا نوف دبرسني شيخ نكينا ايغا كبجم تو فدغي فتو تكين ور دغي را فيدمو ربي نو اتاسو هندم تكين ارغا كا ولي فا دبرسنو ول ها غورسنو ول ها غورفنو كن تان سودان قبي كين تانو قبي بكل توتا سناتي نشيدا بولين سكينا اوي كدر كنادان غرمو قبي كين نتي سنجي سفنا ترتين كسنو فانا هاتو الكنغويا الربا خير ابدين بوليني قبر جرا سدحل ربيل. يا ربي مين انقدني وراول ميدو دنغتري قيا برو دبو خساري ننقدن قويتا وانكبوتاري قيا برو دبو خساري ننقدن قويتا وانكبوتاري. يا أبولي هي سخيا دي سفرة أبولي سخين ظلمي أنفقات دورا أبولي سخين ظلمي أنفقات دورا ظلمينكو همالا دوغاها وانكبو خيري قيا قياما دوكنا هازتا هبريا كان أبقنكما يومي ليه يا دين شريه
خيتو مر دابت دو آن مر آگر شي حيو قبنا للم حيو قبنا للم حيو قبنا للم حيو قبنا للم حيو قبنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجيكي لنتوتا كنا جيكي لنتوتا بسم الله الرحمن الرحيم مقارب بيلتهي اكان ارارما في اكان دي فمن ما قدتهين ايقلا بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نجي في رحمن ربي ارقما خيني خبجما في جالتما نبي خيني محمد صلى الله عليه وسلم ما تيوين بكجا صحابتا في ورين خراق جلو تر ارقما ربي جل ديمن كنت ردي نجي في رحمن ربي هاجرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرتن خبجم توتا لقي فتوتا ما تيرا دو ديان داكا نجي في خبجان خينيا بك جرتن اتي اسين هاجه هجن خبجم توتا وردفتوتا جالتمو ما تيرا دو ديان داكا خون قبي بقلتوت سنة بيار را اسين برسو دوما بروخم لما فلو تربا قبي تربان اتي بيا توكو بيا سبتي اسين افدايتو جروتهو قبي بقلتوت سنة بيار را خيستي متدوري سنة ارقام ربي انتقتمن دائمان خينيا برسيسون نور رائقم خيسا كبتيلي مراس سجنتا كوبي فني أكاسي جدي خنتي كبني ده النجر ترتين خيسن نوجهها توجيتشون كان سنا فيرو كوبي سان سجنتا خنا أنو بليس خيسن كاب اسماعيل كرادو كمار سرينو دم زيزي وراك كابو نجونو تازيزي قرآن هردو بطولو لافزي نبي هردو تلجينو ميدقزي Of good disubon, you ran for Gazi, one of your jetan, the Nula Fizzi, it didn't do Romsi, Akarim Almani, or Luca Vidini, Rahmatagetini. سنان ارغم ربي صلى الله عليه وسلم وجي خيري توريك جيلو داندي جنتتي نمجيسي تيروتاتو وجي وان سنان ارغم ربي صلى الله عليه وسلم هدو رنفت من قيسا قبي بكلتات سنان قيار راقيستي سنان وان ارغم ربي داقتمن دائما قين يردت قدسو قبنو مراسة حاوجين داوان سنان وان ارغم ربي صلى الله عليه وسلم قن داقتمن متا خينيا دائما كينيا في نموت براتيس برسيسو قبنو في دائما قين يردت قدسو سوكم كبتيله جون كبتيله مراسه هذا وانو سنة ارغم ربي هردفون ماليف بربادمي سنة ارغم ربي صلى الله عليه وسلم داندي سري توري دين اسلاما خراق جيلو جنة تتي نوغي سيتوان تاتيف هذا في ابان علمان ساني خراق جيلو ارغم ربي رتي قد سون سنة ارغم ربي دالجي سوتو ارائيقم تولتو دلقا غاريسا ربي نرها جالتوتي أبا هريرة رضي الله عنه ارغم ربي صلى الله عليه وسلم اكنيجيچون دوبتيجيچون ارغم ربي را اوديس نمني رو الدنيا تن رتي جليني ببلته سنانتي يران فتم نمني سنانتي يتك وجير اولچه اتيدلك صدرك شهيدته دبتكو ارغتيجيچون دوبت جچون روايه حديث صحيح البخاري خيستي اوديفمه ارغم ربي صلى الله عليه وسلم اك اوديفمه چون دوبت لمي برباكي ساعه يتكو كان اسو مكارب بيولته سبحانه وتعالى انغرغار صفاتين في مقاربي وصورتين كرين حجتمي بوانكب جيتشون ارغم ربي دبتي جيتشون رواية حديث صحيح امام احمد ابن حنبل خيستي وضيفمي كبتي تقفى وجيهن ديرو جلقبنو بسم الله الرحمن الرحيم جيتشون مقاربي والتهيتين ايقلو اكنا جيتشون وجيه جيتشو بخرور فنة جفا يرو خرور بافنو رايق اللي وان خرور فتوف ديمنو خنا مقاربي والانا تهرد تكارون جلقبو بسم الله الرحمن الرحيم مقاربي رحمة قدى في ikka kabuni negal jechun jelgabu ada godechu kam hala khanas wa hunda dura mata khenyan itti daleine daiman khenya itti ajejun akka hujite nyerra fakenya fudatan godun koda matira egam fakenya hada fi abban yero nyani dehate qori nyata harka khayen cellisani tuma yo nyata nyatu senen daiman khenya wonni san godan injuru
isani nuti nyaachu jalqabnetti nurra lallatanii callisaniituma nyaachuuf dirqaman. Akka maymaysii Oromoo agarsiisutti gaalli hiriira duraa lallata. Gaalli yeroo olfaana bu'ee amna deemu gaala duraa jala deemu. Karaa inni deemu lallatee faana bu'a. Haadhaaf abbaanis bifumasaniin waan hojjechuuf karoorfatan hunda dura mataa ifiitiif itti dalaguun qabatamaan fakkeenya ta'uu qaban. Osoo mataa isaaniitiif ittiin dalagin barnoonni daa'imman keenya nurraa dhaalan hin jiru. Kanaaf waa hunda dura haadhaaf abbaan mataa ifiitiif itti dalaguun hojiitti jijjiiruun dirqama gateetii maatiirra jiru. Ergama Rabbii sallallahu alayhi wa sallam akka jechuun dubbate dhimma barbaachisaa ta'e tokko kan osoo maqaa Rabbii ol tahee subhaanahu wa ta'aala hin gargaarsifatinii fi maqaa Rabbii osoo irratti hin qara'in hojjetame bu'aan qabu jechuun ergama Rabbii dubbate jechuun riwaayaa hadiisa sahih imaam Ahmad ibn Hanbal keessatti odeeffame. Yeroo hojii takka hojjechuu barbaanne fakkeenyaaf nyaata nyaachuu, bishaan dhuguu, waa barreessuu, qura'aana qo'achuu fi dhimma barbaachisaa ta'e tokko yeroo jalqabnu dhimmi keenya akka nuuf milkaa'u tumsa Rabbii ol tahee gargaarsifachuuf haajaa teenya hunda isarratti hirkisuun tumsa isaa kajeeluu nurra eegama. Yoo kun ta'uu baate hojiin teenye san barakaa keessaan qabdu. Qabxii lammaffaa yeroo manaa baanu hunda du'aa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam godhatu akka ijoolleen teenya godhattu barsiisu. Du'aayiin tunis akkana jedhi: bismillaah tawakkaltu alallaah walaa hawla walaa quwwata illaa billaah. Maqaa Rabbiitiin abdii tiyya hunda Rabbii tokko Allah irraan kaa'e tumsaa fi jabeenyi tokkolleen harka Rabbii ol tahee malee hin jiru jechuun dubbate. Kunis riwaayaa hadiisa Abu Daawudii fi Tirmiizii keessatti odeeffame. Nagaa fi rahmanni Rabbii isarratti haa jiraatuuti ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam akkana jechuun dubbate: namni yeroo mana isaatii bahu yoo kalimaa tana qara'e miidhaa diina isaa jalaa najaaba. Hamtuun takkaileen isa mudatu. Diinni keenya kun ammoo shayxaana. Kanaafuu namni shira diina isaa jalaa najaa bahuu fedhu yeroo mana isaatii bahu du'aa asii olitti ibsine tana haa godhatu. Gargaarsaa fi tikaa Rabbii jalatti tiifama jechuun dubbate. Ergamaan alamaa nabiyyiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haadhaa fi abbaanis xiyyeeffannoo itti fannuudhaan du'aa tana ifiitti hojjechaa daa'imman keenya barsiisuun akka sammuu isaanii keessatti qabatan godhuudhaan turree karaa qajeelloo sunnaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam jalatti akka guddatan godhuu isaan irraa eegama. Dabalataanis beekumsa Rabbiin nuuf kenne kana nama biraatiis barsiisuutu isaan irraa eegama. Qabxii sadaffaa sunnaa bishaan dhuguu. Ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam yeroo bishaan dhugu akkaataa sunnaa inni itti dhuguutu jira. Barnoonni sunnaa ergamaa Rabbii bishaan itti dhuguu turees tartiiba mataasaa qaba. Jalqaba bishaan dhuguuf deemu qulqulluu ta'uusaa keessa gallaaluu. Erga qulqullina bishaanii mirkaneeffate booda bishaan kana geeba yookaan qalasa bishaanii kana harka mirgaatiin ol fuudha. Sammuu hafuura osoo gattaa bismillaah erga je'e booda ol qabee jidduun hafuura fudhachuun yookaan hafuura baafachuun dhuga. Haalli kunis qilleensi owwaan somba keenya irraa bahuu qabu akka bahu isa gargaara. Garuu yoo usneetuma bishaan ol qabnee jidduun hafuura osoo hin baafatiin usneetuma fitti ol qabnee hafuura tokkoon dhuyne dura keessa tiruu teenya irratti miidhaa waan fiduuf yeroo hunda yeroo bishaan dhuynu jarjaruu dhiifnee suuta hafuura baafannee gatteenyee qalasa yookaan geeba bishaan keessa jiru bishaan qulqulluu ta'uusaa erga mirkaneeffanne booda geeba yookaan qalasa bishaanii harka mirgaatiin qabannee erga hafuura baafanne booda bismillaah jennee bishaan san waa xiqqoo habbuquu qabna. Haaluma kanaan erga yeroo sadi habbuyne booda bishaan san sirritti dhuguu qabna. Jidduuttis hafuura baafannee ammaas deebinee ol qabnee dhuguu qabna. Tartiiba kanaan erga bishaan kana dhuyne booda dhumarratti alhamdulillah jechuun Rabbiif eegina. Bifa kanaanis daa'imman keenya adaba sunnaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam daa'imman keenya akka karaa sunnaa ergamaa Rabbiitiin bishaan dhuganii sawaaba argatan yeroo irraa yerootti irra deddeebinee daa'imman keenya agarsiisuun akka aadaa godhatan isaan barsiisuun dirqama haadhaa fi abbaa irraa eegama. Qabxii afraffaa sirna aara yookaan dallansuu irraa itti if qaban barsiisu. Irra jabaan namaa nama humna isaatiin nama moohu osoo hin tahin nama yeroo aare aara isaa irraa if qabe jechuun ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam dubbate jechuun riwaayaa hadiisa sahih Bukhaarii keessatti ibsame. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa kabajamaa bismillaah lammaffaa suuraa Al-Imraan aayata 134 keessatti akkana jechuun dubbate: allaziina yunfiquuna fi sarraa'i waddarraa'i walkaazimiina alghayza walaafiina aaniinnaas wallaahu yuhibbu almuhsiniin.
ورابل لوفي ركو خيستي سودات كوملي صدق اتن وريرو ارن قبسني كبني في وردي فمنا ما قدون ارنا ما فدبرن ربين ورد لغا غاري دلغن نجالتا قبدي شنفا سنيرو منفنجاني سينني بهن برسيسو ارغم ربي صلى الله عليه وسلم رغجر في جرينيا هند خيستي وان المان ما فجدو تكل وانم بسنقب ربي سبحانه وتعالى قران ساخب جما خيستي اكنجي اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الاسلام دينا انا ر دين قيسن غوتو سينيف غودي نيماتي ياس سينيف غوتي دين اسلاماتيس فراكا جيل غودي سينيف فيله جيتون دوبت كار ربي جيرينيا فنو فيله تخون فراكا جيل غوتو ته خراتو ريرغما ربي خناف جيرو في جيرينيا كينيا كان غوتو تهو يو خراسو نيرغما ربي فردفني في جلديم نيكوف حال ما خنان ارغما ربي صلى الله عليه وسلم يرومن فينجاني سينني في بهن اكاتا نوبرسي سنكبن ادب ني من فينجاني ايتي سينني يرو من فينجاني سينو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جتشون ميل بيتاتين سينو في دعايتنا ودتشون والسين اللهم إني أعوذ بك من الخبص والخبائس يا ربي خيّة حمتو خرما في دتلتو شيطان الرّا 60 مغنفت قنيس من فينجاني إدو خرما في دتلتو شيطانا إدو والهرني في جراتوان تهيف أسنيتما وطالي من فينجاني وسيني شيطاني نوران خنافو دعايتنا ودتشون تمسى ربي غافنّي إسا غرغار سفتشون أكي قم سنوف قدو غرغار سغافتشو نرأي قم يروك القليني حاجة باني بودة ميلا ميرغا درعان سون بهو قم يرو غبانوس غفرانك جنّي بهو قم حالا خناس دايمان خينا أكي رومان فنجاني سينن اتفاي دمن حدا في أبان سرطي إسان لنجسون إسان برسيسون درقم إسان الرا إقم قبطي جهفا يرو هند شواخ فييدمو آدا قدچو تلتو دلگا غاريسا ربين الرحاجة لتوتي قبطي ابن عمر رضي الله عنه أكنجيچون دبت إرغم ربي صلى الله عليه وسلم نمني مشين حواسا يوخان أمة مسلمات يرو هند شواخ فييدمو قب شواخ شواكچون فييال كيتي في كل كلنا فاني إقون جالل ربي نما فدا خناف هدا في أبان دايما ساني يرو هند شواخ فييدمو أكا آدا قدتن إسان برسيسون درك أمتا أبتي تربفا قويا هند أكا ربي ساني أرار مغافة برسيسو تلتو دلقا غاريسا ربي نراها جالتوتي أبا هريرة رضي الله عنه إرغم ربي صلى الله عليه وسلم أكا نجيچون دوبتي جيچون غباس أن قويا هند يرو دبتوكو غم ربي خيا غرقلون أكا ربي دليتي يناف أرارمو إسا خجيل جيچون دوبتي جيچون رواية حديثة صحيح بخاري خيستي وضيفمي هذا في أبان يرو دائما ساني عمرين قدة أكا قويا هنده أرارم ربي خجيلا جلو من إسان برسيسون در كمتا كبت إساد دي تفا يرو هنده أكا سلامتا مسلمة فجاسا برسيسو إرغم ربي صلى الله عليه وسلم يرو تكو وصو خرا ديمو دائما والقهني خرارتي تبتا يرو أرقو هنده ساني زياري متا ساني ككبتي نجي رتبوسي برخط جتشون رواية حديثة صحيح بخاري خيستي وضيفمي والنى حديثة خنر رابر النيجراتي إرغم ربي صلى الله عليه وسلم هنده خينا يرو والقره نجي والقافتشون خيري في نجي وليف حوون أكا سلامتا سلاما ولرت كرانو نبرسيسا بفو مخانان هادا في أبان يرو دائما خينا وجي ديمنو نما مسلما خرارت يلكن نمني هند السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فن جتشون سلامتا مسلما إرت كرانو برد بره حالا خانا دائما خينا دالكسون أكا سان يريو تساني تي في ماتي ساني رتي سلامتا سلاما فجاسا إسان برسيسون درقمتا خبجم توتا لغي فتوتا قبي بكل توتا سننا سغنتا قويا راف قبي فنن أسر رتي قولبو خينيان دورتي فدي ربي تين توربان سغنتا والفكاتون هنگاو القرو نغي في رحمن ربي إسي وجين حاجراتو جيچون نغي انترا إسي ننجن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حاجاو في أفزا غارو ما زاني تو غوتو ما لغمزا ميمي حال زاني كتا يا بوليسا كنغا سبني غارو مليمي خيري زكيسا عرقن ليمي كوفنا جنة نوغيسا خيري هندا كيسا جالان حال زاني قلو قدي رحمة جيتيني
Ega kabajam tota fi da gefatto tordof tota radio dandia ka obleske na kab ismail barnota kambare do nu dabarse wora da ge rafaye dabo rabbi nu hata sisu ega hawasa ken kabajaman gara qopi ken tanuti sin cesefna qopi ken tantu ibsa koren hojira wochiftu adawai bas ilalchi se turti balda obbo boru baraka yoka yaya bashrifi obbo hussein ahmed turawjin tasefne kabande di anejira etdi hada limarako saba bakanya tuqa kanaf jalatami radion dandihaka kabajam tota fi dage fatota hordof tota radio dandihaka ega kun tamsa sakena guya sabti guya harda isinif tamsa ajirtoda ega tamsa sakena guya harda ke satti ega halu woli galatin wal gahin yokan wal tajin kore rawachiftu adwai guyota kudani saddeti daf gegesa ture ibsa qabti saddet qabudan guya kalesa golaba mejram ega ibsi isam basan kun ibsi akkan era ittiargite hasawa babaredo isani fi jechota kanandura babaratan hasawa turani fi akasbasi qabti wan gara saddeti ijannu qabudan golabani jirani ega ibsa isani kana kesatti wan isan jidan kallattin qabso ummata kenna agaramitti fulla ajira akasuma sammo jarri kun ejjanu akami asqabatte gabbaten opidionummo kalesa kan afanishi dammasani dan ummata kesat hasawa babareda hasawa turte harda tplf yo jinguya kudani saddetan kan mana cufatani mal walin hasaaturan wan ummata fayyadu hasaaturanin ega ibsa qabti saddet qabu kan guya kudai saddet marid gege sankara kesatti wonni ummata oromo fayyadu mal taskesa jira tplf mo ejjanu isani garamitti qabatani demu dafjir halumo wali galatin ega qabson ummata oromo garamitti demu daqaba opidion ibsam hala ashin kanandura itin hawasa wajin imala turtem ega kobe kamalu moli galatin opidion ummata qabso kanajal qabyo sontain qabso ummata radandamachu dadabde qamuta qabsotti dandamachuf makamanakitan ummani kenani beka yero isan qabsotti makaman ummani cerra isanif kenne ega imala walin egale ture ega ammo garamitti fullahan ibsa kana kesatte ega sikun garamitti fullah halu moli galati wanje dukana ratte ega hayyota oromo la maqabanne sanif dianne hayyoni nu islif qabande guya harda dianu obolisakenna jalboru baraka okan yaya bashrifi akaswas obolisakenna hussein turati kesumo takenna kesumoni ken isane akuma kanan dura bektan saganta ken arratile isan afire ibsa dadda nu kenna kan turan kesati harda mo wan kan ratti wan isane dagame fi bekum saf hayyoma fi kallati seratin kallati qabsotin ibsi guyar dabay kun kawal gayin guya ku dai saddet balbalti cufatani gegge saturan ka oromol len e gature mal qabati askabay wan je duratti turti wolin tasuf jirra ke sumoni ke niro amma kana toora gubba jirani assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ke sumo take na yoya wa alaikum salam wa barakatuh nagen barara fayya fayya hussein sagare ka ken dagen naga jirra kami yero to kudubanne ma sha Allah baga jiratani nagenni barada fayya baga afera ke nallenu ka baydani naga dangama tora kanatte nu argamtan ayye zereto tale hora bula debana ega hala woli galatin wonni ke satto wonni amma barru deera kanam maga dubifneti yu saati tokolle nu fintane hundumtu kenna ega barru kanarrati ibsa kan haga guya kale sarati fanan gabasa gabase الراكسي أماني كينا اللي إيغاتوري ميحالو مقبتاما ولي غلاتين إبسا كانا أكاتا إتين إلال تاني في أكاتا إتين إيغاتور تن أكاتا كابسون إتديما تورتي في وان أم كابتي كور بوينتي أغدو بفتاني الرابا تاني راتي مالا كوبتان توكو توكو لان إلالو لافجر رميقو يهارنا ميجال كابو إبسي چاكو مدو بفتاني واني سنة تلقاهم الراجل كابنا بو برو براك أو كان يايا بشر راتي أجل كابوتي hangafni le sana tibakata pomza galeto mi mamti ogadu bachufa ndrotu ibsakanara ma wana danegne yomi qabeti ojette dubbini namota ke nyagaritnu dogogor sature worra kwan ode fanno argetaniti dem sawl geisani jelebu ajira arra kletoleni wori opidio dafi baadin dibago chajrani marre marre jechudan jeledde mani waagara social media kanatti fidaa turan santu albinama
dhiiroo akkam dhuguma jirri kun waa godhaarti immoo nama jechisiisee ture malee hanga humni qawwee fi humni tikaa harka wayyaanee jirutti walgahii sana irratti dhiibbaa gootee OPDO'n waan Oromoon barbaadu achi keessatti fudhachiiftee yaadeegiin jijjiirti sadarkaa kanatti yeroo ammaa kanatti kan jedhu amantaan qabu durattu haa ta'u hojii jarri hojjetu deeggaraa turre jabina jaraa deeggaraa turre haa ta'u walgahii ibsa walgahii bahee kanarraa kan hin arge inumaahuu wanti haara inni hin jiru haaluma duraan ture itti fuffisuudha sanirratti immoo waan Oromiyaa keessatti mul'ate rukutuudhaaf jecha waan fakkeenyaaf gara miidiyaatiin ummatummaa yookiin ummataaf aantummaan miidiyaa kan akka OBN kun mul'achuun akka malee warra rifaasisuu agarre kana malee kan biraa waa'ee humna waraanaati galata guddaa galchani akkana jedha jecha tokko keessaa fuudhee baaseerraa dubbachuun barbaada. በዚህ አጋጣሚ ያገራችን የመከላከያ ሰራዊትና የጸጥታ አካላት በአስቸጋሪ ሁኔታ ሰላማችንን ለማስከበር ለከፈሉት መስዋዕትነት የኢህአዴግ ስራ አስፈጻሚ ኮሚቴ ያለውን አክብሮት ይገልጻል ጀዳ ጀችኩኒ ጀቻ መድረ ወጋቶ ኮድረ ሙክታር ከድር መከላከያ ወመተከኝ አጀሳቱ ለኦሮሚያ ከሳ ገለተ ገልፍቼ ሰና ወጅን ወልፈካታ አይቹዳ ገራገሩን ማንቀቦ ወጅራቴ አንዱራንቱሬ ሶኒ መቃ ኦሮሚያቲን መቃ ሞቱማናን ኦሮሚያቲን ኩኒሞ walitti dhufanii maqaa yaadagiin kan walii galanii makkalaakayaa kana galateeffatan jechuudha. Kan nuti duraan beeknu hoogganoonni OPDO makkalaakayaan Oromiyaa keessatti waamamne nuti waamnee dhufee nama ajjeesuunsaa karaa maleedha jechuun torbaanuma tokko dura obbo Lammaa Magarsaa miidiyaatti bahee balaaleffachuusaa beekna turre. Amma ibsi dhaabnee obbo Lammaa OPDO'n keessatti miseensa ta'ee fi walgahii guyyaa 18 geggeeffatanii amma ibsa baasan kun garuu kan jedhu humna makkalaakayaa jechuun egaa yaagaraachin makkalaakayaa saraawwiti jechuun isuma fi yaaddataa akaalaati jedha jara kanaaf galanni galfame jechuudha. Kuni waan walitti faallaati jechuudha. Waan hoogganoonni OPDO yeroo dheeraadhaaf uummata keenyatti dubbataa bahanii fi wanni ibsa kana keessatti calaqqisu waa biraa hundallee yoo dhiifne dubbiin humna waraanaa kunillee tokko waan addaan walirraa dubbii fuudhu jechuudha. Kabira uummata keenya ammasii gabaabsuu fi boodatti seenuu dandeenya yoo bal'inaan deemuu barbaachise waa'ee uummata keenya 700,000 ol buqqa'ee naannoo Ogaadeen irraa gara Somaalii irraa gara Oromiyaatti deebifamee kana laalchise wanni dubbatame baay'ee waan nama gaddisiisu jechuudha. Uummata kanaaf buqqa'uu uummata kanaatiif eenyutu sababa ta'e qaamni sun seeratti dhiyaata yookiin immoo gaafatamarraa ka'a uumma Oromootii fi beenyaan barbaachisaan bifa kanaan kaa'amuu qaba wanni jedhu filaa mootummaa federaalaa irraa eegama ture mootummachi yookiin immoo ihaadeeg kan mootummacha harkaa qabu ibsa baase kanaan uummata kanatti qoosuusaa agarree jechuudha. Wanni waa'ee uummata buqqa'ee ilaalchisee dubbatamte waa takka hin jiru jireenya isaaniitti fufan jedhame malee kuma takka waanuma. Buqqa'uu dhiisiti guyyuma tokko illee qilleensi mana nama tokko irraa diigee waa dubbataa jiran tokko wal fakkaata malee waan bishaan fuudhuu miti jechuudha. Gabaabumatti ibsichi ibsa namni baay'inaan abdiidhaan irraa eegaa ture miti wanni abdatanis hin jirtu wayyaani. Tolee hedduu galatoomi obboleessi keenna yaayyaa dhugaa baantee egaa gara obboleessi keenna Huseenitti achi tarkaanfadhamee Huseenii akkuma yaayyaalleen baane kanaan dura Muktaari gaafa raayyaan ittisaa Oromiyaa seenee akkasitti uummata keenna fixu addasaa qofaa isa dhaabbatee galatoomfataa ture hardhanumaa waloon taatee addawaawiin yoonka keessa jirtu hundi isaanii warra haaroomne jirra argitee gooftaa biraan qabnu gooftaan keenna uummata keenna jedhanii hardha wayyaanuma wajjin guutuutu taate. Warra uummata keenya argitee gandaaf baadiyyaaf magaala hunda keessatti fixa jiran har'a galatoonfataa jiran kanaan dura immoo akkuma beektu ibsaa tibba darbe keessa lammaan kennee ture keessatti warri raayyaa ittisa kun hayyama mootummaa naannoo Oromiyaa malee seenan isaan hin beenullee jecha ture har'a galatoonfachuullee bira darbanii ammaan booda oggura argitee qabxii tokkoffaa irratti ibsa ejjennoo 80 baasan keessa tokko inni nuu kan argisiisu oggura adda addaa jedhan oggurri sun immoo waan hedduu qabaa mee isin bal'innaaf carraa isiniif kennaa mee haaluma waliigalaatiin jaaluun seen immoo mee ati maal irraa hubatte ibsa kan akkuma dubbiftee maal argite maan xiinxalte. Galatoo miyaamza akkuma boruu barraaqaa jedhetti ibsi kun rakkoowwan uummata keenyaa kan siyaasaa kan dinagdee fi bu'uura rakkoolee kanniinii saboota gurguddoo rakkoolee kanniinii
amanani furudan furudaf jecho sontane status quo yokan ammo sirnu madure ture itifufsi sudaf yali godama jiru argisisa ipsechi yola lu jechu da bakalamatti ija walama lalet ye fannoni sa walama ratti enni dura status quo yokan ammo hala dur ture olantuma wayane sana itifufsi suda kanafa mo wanti undu naga jedet samirkane surati katiye fatuda inni lamata mo tarkamfi wani fi ilalchota jijirama gama fakkenya fi motumma nanno oromia tifi nanno amaratin dufa turan irratti tiye fachudan isan irratti kan tiye fanno addatin isan kallale fi isan kambala alifatu gochota isani tikese kara negatif taen kan hikula fakkenyaf maljeda walitti dufenya yokan hariro amara fi oromo kesatu kani opidio fi biaden mari alba gininyunat yokan ammo walitti dufenya maljeda mari won yedo musuna fa oromo principle kajennun sana kayo inkamne yedo walitti dufenya hundeng kam ya walitti dufenya hundeng kam ne jechudan jalkabbi ummata oromo fi amara walitti fiduf tatafi godamu sana kantikesu tayet argejira lamafani mo kani asinduras akameshat ittifaya daman sirna sankesati democratic centralism wanje musun cime hujira akka olufi addawawin akka daba tokkot akka walitti partin yokana moda abolensia safur walitti fani ijarani to sultani akka daba tokkot lala kana wanti tokko murten gubbarra wayanen bastu murmi tokko male akka ujira olu democratic centralism principle inde dokun sirritti ujira akka olu kabu lafaka jechuda kanamales rafani wanted kesa fiatale rakole jede ol antuma wayane kani ifamullatu kana wakateti ilalchi ol antuma wayane tujira jedu kunu matani satu do gongora jedet lafaka jechu kanamales gari lama opidio bakabani warachit hirmatan mata isani ratiye fate isani surukutudaf irratti duuludaf akka qopayan agarsisa jechuda garen lama muatamu isani agarsisa walumagalat ipsikuni tabbi yokanammo fedi misensota opidio fakenya hopo lama fas gutungutu bakabudi sudanda by the way maljeda fakenya agagul ba agagul tasfana babado qalkidan yemashangal hizbanya azmamiyawch mamakat allabacho yeda kuni qajelo dan yo hiknu kani gare lama ratitiye fate akataye dayechu isanu matani isani victimida gare mo atami yenne fudachu ani dandena yechu kambramo gahe warana biya yokana mora yaachi sabiyat ayani tisabiya tiran ala nano romiat jiduli tudan mata kenya fita kature kana mo ummanis motumana nano romiatis yero addadatti balale fata kanture fi dio kana temo presidenti motumana nano romia bulama magarsa matani sani media dambayani wankana akabalale fatani fi qamni rayya tisabiya koromiya jiduli te naga tasgebe so afere ak hinjire ebsani jiru hata umale ipsichikun rayyan ittisabiya ummata fitu isatin akaya digit akuma amati yettesan galata gudda galchani fi jiru ofdura sammo rayyan ittisabiya kanatti fayyadamani qabso manni taasisa jiru kana uguru daf humna fayyadamu daf rayyan ittisabiya kanadabalate humna motumma kan harko yane jiru fayyadamani
mata keenya irratti miidhaa geessisuudhaaf akka dhaadatan ibsa kana keessa kaa'amee jira jechuudha. Karaa kana malees jijjiiramoota gareen lammaa keessa kan ummanni keenya baay'ee dinqisiifatee garee kanas akka deeggaru taasise keessaa tokko miidiyaan OBN akka sagalee ummataa ta'u akka dhugaa gabaasu taasifamuu isaati. Miidiyaan kunis akka farra nageenyaa ta'etti irratti xiyyeeffatamee tarkaanfiin irratti fudhatamuuf akka deemu ibsicha keessatti hammatamee jira jechuudha. Walumaa galatti ibsichi kun olaantummaa wayyaanee kan mirkaneessee fi yaanni jijjiiramaa fi adeemsi jijjiiramaa akkasumas gareen jijjiiramaa akka mo'atamee fi haaluma dur ture sana itti fufsiisuudhaaf ammas qophii akka ta'an ibsa jechuudha. Fakkeenyaaf maddi rakkoo siyaasaa biyya sanii akkuma beekamutti mataa isaa mootummaa akka ta'e sirna wayyaane akka ta'e beekamaadha. Garuu maal jedhaa akkuma dura asiin dura ibsaa turan rakkoo bulchiinsa gaarii fi amma wanni itti dabalan tokko dadhabina hoggantoota mootummaa ol aanootii jedhaniitu lafa kaayu. Keessattuu dadhabinni hoggantoota mootummaa ol aanoo kan sadarkaa federaalaa akka jiru ifa jechuudha. Muummichi ministeeraa aangoo heeraan kennamteef itti fayyadamaa akka hin jirree fi bakka bu'aa yookaan ammoo hojii gaggeessaa wayyaanee qofa ta'ee hojjetaa akka jiru beekamaadha. Haa ta'u malee ibsicha keessatti rakkoon bulchiinsaa yookaan ammoo lack of leadership haa jedhan malee namichi suni bakka sanii ka'ee namni dandeettii qabu kan heeraa fi seera kabachiisuu danda'u bakka sana akka bu'uu danda'u wanni kaa'amee fi wanni ibsame hin jiru jechuudha. Tole egaamee ibsi kunin gulantaa qabsoo ummanni Oromoo geggeessaa jiruu fi ibsi har'a ba'e kun hammam walirraa fagoo akka ta'anillee kan mul'isudha. Mee boru ka ibsallee asuma keessadhaan itti kaasuun keenna waan hin oolamne ibsi kun fakkeenya kanaan dura obbo Abbaduulaa Gammadaa Afayyummaarraa taayitaa sayyoo gadhiisu kabajni uummata kiyyaaf dhaaba kiyya argitee tuqamee jira. Tanaaf argitee itti gaafatamummaa kana dhiise dhaaba kiyya keessaa ammoo hin baane garuu itti gaafatamummaa kan gadhiisee jira jedha. Har'a immoo ibsa kana keessatti waan argitee kabaja dhaaba isallee haa ta'u kabaja argitee uummata isallee haa ta'u wanni deebisiis bakki hin jirretti hojiitti immoo deebi'u isaa kaleessallee dhagaa turre. Mee haaluma walii galaatiin gulantaa qabsoo uummanni keenya gubbaa jiru fixxee qabsoo uummanni keenya yeroo ammaa gubbaa jiruu fi ibsi kun garaagarummaaf wal fageenyi isaanii hammam jechoota akkamiin ibsamuu danda'a? Uummata keenya irratti ibsi kun wanni dhiibbaa qabsoo keenya irratti uumullee maalidha waan jedhullee booda irrattillee waan kaafnu fi mee qabxii kanarratti gulantaa walirraa fageenyaa uummataa fi ammallee mootummaan moofaan kun bakka inni jiru akkamitti ilaalta? Laal ibsichi gabaabumatti qabsoo uummata Oromootiif deebii filaa kennu malee eebooyootti qaratuun argani. Qabsoo kana rukutuudhaaf qophii TPLF harkaa qabu maqaa ihaadeegiin qopheessanii gadi labsan jechuudha. Maqaa ihaadeegiin yeroo labsan OPDOon keessa jirti. Kaayyoon guddaan as keessatti barbaadame akka naagaletti OPDO uummataan hawatamtee tokkummaa Oromoo keessatti fudhatamee deeggaramee wanni kun akka malee waan warra TPLF rifaasiseef jecha amma deebisanii Oromoo fi OPDO kana gargar cabsanii akkuma durii sanatti bobaa jala suuqqatanii walitti diina godhanii yeroo nuti wal ajjeefnu yeroo nuti wal abaarru OPDO jennee TPLF irraanfannee OPDO uummatti dhagaa gurru arguu barbaadu jechuudha. Kana amma kana boodallee wanti arguu deemtu kanuma namni keenya irra guddaatti amma wayyaanee irraanfatee OPDO uummatti dhagaa darbuuf deema. Kana booda aarii itti qaba namni beeki. Maaliif? Namoonni kun gabbaanii waadaa seenaa bahanii waan Abiyyi dubbataa ture Dr. Abiyyi dubbataa ture takka takkatti gurra keessaa qabna jechuudha. Waan obbo Lammaa Magarsaa uummata kana biratti ittiin hawatame dubbate tokko tokkotti gurra keessaa qabna jechuudha. Wanni sun amma booda akka sanatti itti fufuu hin danda'aa hin danda'u. Akkan argutti hin danda'u. Yoo bifa sanaan kan itti fufu ta'e diraamaa wayii fakkaachuu danda'a malee dhugaan yeroo tokkotti dhaaba waliin adda uummatee ibsa kana fakkaatu baasee gadhiisu biraa
hogganoota yaadeek sana keessa namoonni gariin faallaa ibsa kanaa dhaabbatanii bor oromoodhaaf waadaa seenuu hin danda'an jechuudha. Ka jechoota duraa sanatti fufan yoo ta'e kana booda anaaf diraamaadha malee dhugaa fakkaachuu gonkumaa hin danda'u jechuudha. Kanaaf wanni wayyaan hin barbaaddu guddaan qabsoo oromoo gurmuu dhabsiisu jabina dhaaba sana keessa seenee uummata kakaasee waraana dhiisiiti poolisni oromiyaa aantummaa uummataa agarsiisuun humni korabittinneessaa aantummaa uummataa agarsiisuun yeroo makkalaakiyaan nama keenya ajjeeftu jirri qawwee itti garagalfatanii makkalaakiyaa wajjin wal dura dhaabbachuun uummata isaaniitiif kufanii kuffisuun daangaa irratti humna liyyuu poolis ittisanii sanirrattuun lola seenanii jechuudha akka makkalaakiyaa tokkotti lola seenanii liyyuu poolis wajjiniin hudha wal qabanii kufanii kuffisuun sun kana booda akka dhaabbatuu fi kan liyyuu poolisii tuqu kan makkalaakiyaa tuqu diina jedhamee adabamuuf kan deemu ta'uu agarraa jechuudha. Gubbaarraayis qajeelfamni gad darbaa jiru kana. Amma waan argaarru gara Harargee kana keessatti duruu ajaja dabarsanii Oromiyaa poolisiinii fi humna korabittinneessaan akka naannoo sana gadhiisee bahu makkalaakiyaa fi warri kaan irratti duulaa jiran federaal poolisiin jechuudha. Kana wanni agartu gaa walumaa galatti maalli qabsoo Oromoo ol deemee guddatee daraaree sadarkaa gammachiisaarra ga'e kana deebi'anii buruqsuudhaaf waan hojjetamaa jiru ta'uu agarraa. Haa ta'u malee qabsoon Oromoodhaa OPDOdhaan hin eegalle. Qabsoon Oromoo ABO'dhaan hin eegalle. Qabsoon Oromoo sana dura eegale jechuudha. Dhaabonni siyaasaa adda addaa adeemsa yeroo dheeraa keessa itti makamaa dhufanii kan waliin deemu, kan uummataaf amaname, kan cichoomina qabu itti fufaa jechuudha. OPDO'n uummata wajjin dhaabbanne, uummata kanaaf qabsoofna, uummata miliyoona 50 qabaachaa maal sodaanna jedhaniiti dhufanii fuula bitatan jechuudha. Ammas TPLF doorsisa TPLFiin kan achi deebi'an yoo ta'e qabsoon uummata daranuu kan duraa sana caalaa qaramaa deema. Wanni jara kana as fides ni yaadanna waggaa lama dura haalli akkanaa hin turre dhiise waggaa lama ogguma tokko dura iyyuu haalli arra dhiyoo yeroo dhiyoo kana keessa argaa turre qaba OPDO irraa jaalanne kun hin mul'anne jechuudha. Wanni kana uume qabsoon uummataa jabaachuudha. Boris qabsoon uummataa ofiisaa irratti hirkata malee qaama abdatu tokko illee hin qabu. Duris hin qabaanne Boris hin qabaatu ammas haaluma kanaan deemeeti jijjiirama kanarraa maayyii jijjiirama kana caalaa waaraa ta'e uummata kanaaf fidaa jedhamee abdatama. Wanni TPLF goote waa takka waan haaraa miti waan 91 irraa eegalee godhaa turte abdiin isaanii guddaan qawweedha. Arras qawweedhuma sana harkaa qaban qawwee sana qabataniiti OPDO's of jalatti doorsisanii of jalatti deebisaa jiran. Abbaa Duulaan dheengadda uummata kiyyatti uffatame dhaaba kiyya OPDO'tti uffatame jedhee aangoo gadhiise. Amma gurra micciiramee bakka irraa diide sanitti akka deebi'u wanni godhames doorsisa jechuudha. Kana agarra waan takka kana booda hoogganoonni OPDO gabbaanii uummata keenya saantima cabxu dogoggorsuu akka hin dandeenye asuma achitti immoo barbaannaa jechuudha. Uummata keenyas akka nafaanfaajjofne kanarraa ka'ee uummanni reediyoo godhee qophii godhee qabsoo isaa jabeeffachuu malee furmaanni biraa hin jiru. Hanga sadarkaa sirna kana ofirraa cabsanii buusuun danda'amutti qabsoon jabaachuudha qaba. Wanti kun uummata keenya waan abdii murachiisu waan takka illee hin qabu caalaattu akka hidhannu caalaattu akka of qarree kabajaa biyya keenyaatiif uummata keenyaatiif wareegamnu gochuu yoo ta'e malee homaatuu waan uummata keenya walitti deebisuu hin qabu. Asumarratti mee kanuma irratti akka dabaltu mee warri eenyu rukutuuf amma rukuttaan kun gateetti eenyu irratti kallattiin inni qiyaafatee ka'ee qaamonni inni rukutuuf yookaan haleeluudhaaf. Qeerroo haa ta'u, uummata haa ta'u, uummata Oromoo haa ta'u, mee maaltu sitti mul'atamu warri inni isaan rukutuuf kan walii galanii ka'an kallattiidhaan garamitti kallattiin isaan qabsiisan garam fakkaata? Laal dubbiin iftuudha. Dubbiin warrumaa harka jiraa jiruun sana sodaachisaa jiranii, jaruma doorsisaa jiranii, hoogganootuma OPDO gadi ba'anii aantummaa uummataa agarsiisaa turan sagaleedhaan afaaniin illee ta'u, dalagaa tokko tokkoon illee ta'u. Beek dalagaan hangammaa OPDO'n egaa yaada jijjiirratti jennee as dalagde waan salphaa miti beekte. Waanuma san dhaabsisanii faallaatti deebisuudhaaf bakka durii sanitti deebisuudhaaf qaamuma wayyaanee TPLF sana gochuudhaaf akkuma Muktaarfaa warri Muktaariin dura ture itti deemaa ture sanitti gad deebisuudhaaf cafaqanii gad deebisuudhaaf tarkaan fudhatamu calaqqisa jechuudha ibsa kana keessatti. Kanaaf
xiyyaafannoon isaanii guddaan hoogganootuma OPDOti. Yoo nuun bultanii deemtan taate ta'uu baannaan garuu isin rukunnaadha. Wanni keessatti waliin dubbatan kana caalaa bal'aa ta'uu danda'a. Garuu asirraa wanni nuti calaqqisu gabaabaan kanumaa jechuudha. Kanatti bufee maaltu dhufuu deema? Oromiyaan bulchiinsa waraanaa jala galaa jirti. Oredii galteetti jechuu dandeenya. Maaliif yeroota kanarratti wayyaaniin akka abdii hin qabnee fi doorsisa kan eegate naannoo kana harka humna biraa jala galchuudhaaf ammuma irraa qophiin jalqabameera jechuudha. Kanaafuu akka yeroo duraasanii state of emergency jedhanii haala yeroo atattamaa yookiin muddamaa jedhanii labsuun haafu malee yeroo ammaan tanarraa qabiiti Oromiyaan bulchiinsa waraanaa jala akka jirtutti qalbiin nu beekuu qabaa jechuudha. Maaliif kan ofitti abdatan san malee humna poolisa Oromiyaatti yookiin immoo caasaa OPDO gara gadii jiru kana hanga jijjiiranii bakka duriitti deebisanitti wanni jarri abdatan hin jirtu. Kanaafuu harka wayyaaneetti deebisuudha jechuudha OPDO Oromiyaa kana. Waan tokkoon kanatti fi dabaluu barbaadu OPDO'n haaromsa jedhaniiti caasaa caffee irraa qabee naannoo irraa qabee hanga gandaatti gadi bu'uu qabaa. Warra sagalee uummataa dhaga'u qofatu gaafatama fudhachuu qabaa. Warri uummata tuffate, warri uummata miidhe, warri fedhii uummataa wajjin hin deemne, qabsoo uummataa wajjin hin deemne bakkaa ka'ee warra sabboonummaa qabuun bakka bu'uu qaba jedhaniiti lallabaa bahan jechuudha. Amma dubbiin tana booda faallaa deebi'uu deemte jechuudha. Warra wayyaanee olii saniif amanamu malee warri Lammaa fi Abiyyi fa'aa waan dubbatan san gurra jaraa keessaa mi'aawu akka bakka gadhiisan godhamuuf deema. Namoota hedduullee hidhuuf deemte jedheen tilmaama ammumarraa jechuudha. Ijoollee sabboonoo OPDO keessa jirtuu fi caasaa addaa keessa jirtu kan. Tole, hedduu galatoomi jaalboru qabxii babbareeda kaafte. Mee jaaluseen wannaan si gaafachuu barbaadu egaa gara seeratiin. Mee adeemsuma seeratti as deebina silaaftuu seerri biyyatti san keessatti hojiirra oolullee baatu warruma qawwee qabutu biyya bulchaa jira. Seerri lafuma taa'aa jira. Isii koreen hojii raawwachiiftu addawaawii kunuu ka akkasitti argitee OPDO akkasitti haaromne jettee uummata keessatti bookkisaa turte kan ibsi kun mataa isaanii irra yoo bahu guyyaa 18 mari'anne jedhanii ibsa akkas du'a. Ka uummata Oromoo irratti baacu yookaan uummata Oromoo ammallee deebisanii ajjeesuuf itti dhaadatan warra uummata Oromoo ajjeesu kan argite ammallee kan irratti faarfatan isii OPDO makaleessa uummata dura akkana baatee afaan isii dammaan babbareechiftee haasoftu kan ka kolaase isii olaantummaan TPLF kun isii seerumattu isaanii fi argitee aanjessee akkasitti olaantummaa isaanii kan amma hareessatuu hariiroo OPDO fi dhaabbanni argitee amaaraa kun qabu maanninyaa'oo marii albaa buduunaawii tisisir jechuudhaan argitee maqaatti moggaasanii isaan akkan akka kolaasanii hamilee isaanii keessatti ajjeesu isaan danda'e. Isi seerri isi warri koree hojii raawwachiiftu kunuu akkamiin ijaarama? Isi paartiin kunuu isi TPLF qofatti murteessa warri kun taa'ee dhaga'u qof moo? Warri kun isi diraama nutti hojjataa ture warri OPDO kunuutu mee kallattii seeraatii waan kana irraa xiqqoo sonuu ibsite annaa galuu dideessi dubbiin tun? Egaa asirratti wanni ani ifanaan ta'in tokko maalinni ibsi kuni akka ihaadigitti ba'ee nam muraasatu barreessa. Namni hundi ibsa kana ejjennoo ibsa kanaatitti walii galuu dhiisuu danda'a. Fakkeenyaaf akka ihaadigitti paartii naannolee 4 irraa dhufantu walitti ba'ee murteessa jechuudha. Ibsa kanarraa akkuma duratti jennee olaantummaan wayyaanee akka mirkanaa'ee ifadha. Haa ta'u malee asiin duras namoonni tokko tokko odeeffannoo baasaa turanirraa wanni hubatamaa ture. Miseensonni koree hojii raawwachiiftu kan OPDO bakka bu'anii walgahii kanatti hirmaatan namoonni haga 3 tokko OPDO gananii TPLF wajjin akka dhaabatanii fi walgahima kana keessattuyyuu akkaataa seeraatiin seeruma isaan ittiin dura bulan dambii ittiin bulbaata isaaniillee cabsanii namoota asiin dura ergamaa fi turan kanneen akka Girmaa Birruu, Kumaa Dammaqsaa fa'aa fi namoota gara naannoo Amaaraatiin Addisuu, Laggasee fa'aa, Barakatiin fa'aa, Abbaa Duulaa fa'aa itti dabalaniit influence godhaa turan jechuudha. Dhiibbaa itti godhaa turan jechuudha. Wanti amma oduun dhageenyu oduun babayaa ture kuni akka agarsiisutti dhiibbaawwan garaagaraa namoota argitee yaada haaromsaa dhiyeessan kan akka obbo Lammaa Magarsaa kan akka Dr. Abiy Ahmed fa'aa
akka calisiisan akka sodaachisan bira tarani ragaa sobaa kan itti qindeessan ta'uu hunda gitaachuu asaffaa akka sodaachise hunda dubbatamaa ture. Wanti kuni dhugaa yoo ta'e ammas opiniyoon keessattuu garee lamaa carraa qabdi jedheet abdadha. Maaliif? Ibsi kuni ibsa maajooritiiti ibsa malee ibsa garee lammaa warra naannoo Oromiyaa bulchuu yoo hin ta'in adeemsa isaanii kan duraanii irratti ciccuudhaaf seerris isaan deeggara ummanni miliyoona 70. Fakkeenyaaf ummata amma yoo ilaalte garee lammaa fi lammaafaa ilaalcha isaanii ummata osoo qorannoo ka goonu taate ummata yoo xiqqaate parsantii 70 oltu isaan deeggara jechuudha. Kanaaf duubatti deebi'uu hin qaban. Namoonni keessattuu aktiivistoonni asirratti mee asirratti kanumaan wal qabsiise akka akka tuttu wanni an barbaadu warri amma ihaadegii warra addawaayii ibsa isaan baasan kun warri amma opidiyoon haaromti kun akka ijoolleen isaan amma wajjin jiran ibsanitti olaantummaa siyaasaa argachuudhaan goolabnee jedha walga'ii kana. Isin walga'ii kana olaantummaa siyaasaa isaan qabaniin goolabuu isaan immoo ibsi argisiisaan jiru. Olaantummaa siyaasaa osoo hin ta'in kufaatii isaan guddaa opidiyoon jirtu. Opidiyoon amma. Egaa ibsi kun isaan bakka bu'un tiimii lama jechuun opidiyoo jechuun immoo ihaadeg jechuun addawaawii jechuun akka seerattillee akka argamuttillee maalinnaan wanni kun waan wolootu malee waan argitee ihaadeg keessa opidiyoon ammallee buqqaatee hin baane isaanuma jala bultii walumaan deemaa jiran. Egaa akkas taate lakki nu mormine jirra jedhanii ibsa baasanii uummata tasbahanii dubbachuun dirqama isaaniitti waan argitee ihaadeg baase san nu opidiyoon haaromte haasa keessa hin qabnu jedhanii uummata tagimanitti. Ummata kana wajjin ammallee araaramaaf hin jiran mee kana waliinillee akka kanattillee osoo qabsiistee yaada kan kee warri opidiyoo amma jiran kun woodhumaan wanni kun waan isaanii ilaallanne taate akkam gochuudha qaban gaa. Yaa isa isuma dubbachuuf ture keessattuu aktiivistoonni yookaan ammoo namoonni opidiyoo deeggaranii barreessan kan garee lammaa kana deeggaranii barreessan olaantummaa siyaasaa opidiyootiin xumurame goolabame jedhanii kan barreessan kuni soba. Dhugaa amananii fudhatanii ibsi ejjennoo ba'ee kuni ejjennoo garee lammaa bakka akka hin buune ejjennoo mootummaa naannoo Oromiyaa bakka akka hin buunee fi mootummaan naannoo Oromiyaa ejjennoo isaa ka duraa ture saniin akka jiru. Amma beeki wanti kun sadarkaa federaalaatti ta'e naannoo Oromiyaatitti ammoo Oromiyaa kan bulchu opidiyoodha. Maaliif ammas benefit of doubt yookaan ammoo shakkuudhaan. Waan akkasii sana kennaafii jira jechuudhaan. Opidiyoon dugumaa akkuma ibsa kanaatitti mo'atamtee harka kennattee wanna amma isaan TPLF wayyaaneen barbaadu kana duras wayyaan osoo hin barbaadin osoo wayyaaneen itti dhaadattu osoo sodaachistu osoo doorsiftu waan kanarra ga'an jechuudha. Uummataan dhiibamanii as ga'an. Ammas ibsi kuni rakkoo qaba. Ibsa kana keessatti mataan isaanii viktimiidha jechuudha. Garee lammaa fi ilaalchi isaanii irratti xiyyeeffatame. Warra dhayame warra rukutameedha. Rukuttaa kana ammoo amin jedhanii fudhachuudha hin qaban. Ilaalcha isaanii uummataaf ifa taasisuudhaan Oromiyaa akkuma duraa sanatti bulchuu ni danda'u. Maaliif jarri turii beeki waa'ee seeraallee itti sii dhufa. Tokkoffaa opidiyoon biyya sana akka bulchu beekamaadha. Garuu maalinni walitti dhufeenya addawaawii kana yoo laalte wantoota amma duratti jenne kan namoota miseensa hin ta'in itti makan fa'a. Malee namoota ammoo garaa isaaniitiif jecha uummata gananii paartii wajjin keessa jiran gananii wayyaaneef dhaabatan san dabalate gareen wayyaanee kun olaantummaan karaan itti bahuu danda'u baay'eedha. Murtii murtaa'u kana keessatti murtii murtaa'u fi ibsi bahe kun ibsa murtii warra wayyabaa ta'uu danda'a kan jedhu fudhanneet. Opidiyoon dhuguma ibsa kana fudhattu yoo ta'e ejjennoo isii hin jijjiirtu yoo ta'e ammas gareen lammaa carraa akka qabu fakkeenyaaf gara seeraatiin kaasuu barbaada. Inni tokkoffaa ihaadig wanni jedhamu kana heera keessatti wanni kaa'ame hin jiru. Akka keewwata 56tti paartii siyaasaa yookaan ammoo walitti dhufanii kan hundeessan koalishinii sagalee wayyabaa paarlamaa keessatti argatetu mootummaa hundeessee mootummaa bulchaa jedha akka biyyaatitti. Naannoottis akkasuma garee yookaan ammoo paartii siyaasaa sagalee olaanaa argateetu bulcha. Isa akkuma beeknutti opidiyoodha jechuudha. 100% Oromiyaa irratti sagalee olaanaa argatee kan bulchaa jiru. Miseensonni caffee Oromiyaa, mootummaan Oromiyaa walumaa galatti opidiyoodha. Murtiin sadarkaa
biyyaatti akka haadhigitti murtaa'e kuni isaan hin dirqisiisu jechuudha. Kana bira dabartee ammoo wanni seerri jedhu maali? Fakkeenyaaf paarlaamaan biyyattii aangoo mootummaa ijaaruu, muummicha ministeeraa muuduu fi shaaruu, akkasumas mootummaa hojii raawwachiiftu jechuudha. Qaama hojii raawwachiiftu to'achuu aangoo kan qabu paarlaamaa jechuudha. Paarlaamaa keessatti OPD'n yoo xiqqaate nama 180 qabdi. Ilaalcha kana amma yoo ilaallu ifa barra. Ibsi kun ifa. Oromoo Amaaraa yookaan walitti dhufeenya uummata Amaaraatii fi uummata Oromoo, walitti dhufeenya BADN fi OPD'o ifaan ifatti marii albaa ximrat jedhee attaak godha jechuudha. Isaanuma gadduu an argachuuf lamma ilaalcha isaaniitti dhaya. Isaan mataa isaanii poopulist hizbanyinnat jedhee isaan dha'uudhaaf kana fidan jechuudha. Kuni uummata Oromoo qofaa miti. Kan dhayamaa jiru OPD'o mataa isiiti jechuudha. Kanaaf heeraa fi seerri isaan duuba jira. Heeraa fi seera fayyadamanii maaliif heerri akka jedhutti mootummaan federaalaa aangoo mootummaa naannoo keessa galuu gonkumaa hin danda'u. Fakkeenyaaf waa'ee giddu lixiinsa raayyaa ittisa biyyaa kana haa ilaalu. Nageenyaa fi tasgabbii naannoo tokkoo eegsisuu kan danda'u poolisii naannooti, mootummaa naannoo Oromiyaati. Mootummaan naannoo Oromiyaa nageenyaa fi tasgabbii naannoo Oromiyaa eegsisuu kan hin dandeenye yoo ta'e, akkaataa keewwata 51 keewwata xiqqaa 14 mootummaa federaalaa gaafachuudha qaba. Hin dandeenye mootummaan federaalaa gidduu haa lixu, humni nageenya eegsisu keessattuu poolisiin federaalaa gidduu haa lixu jedhee gaafachuu danda'a jechuudha. Yeroo kuni gaafatamedha. Lammaan ammoo mootummaan federaalaa gidduu lixuu akkanumaan hin danda'u jechuudha. Heeraan kaayameet jira. Akkuma dura jedhe tokkoffaa yoo mootummaan naannichaa humna isaatiin nageenyaa fi tasgabbii naannoo sana keessa jiru eegsisuu dadhabee fi gaafate eeyyamaa fi gaafii mootummaa naannootiin jechuudha. Mootummaan federaalaa mootummaa naannoo gidduu lixuu kan danda'u. Lammaffaan ammoo mootummaan naannichaa fedhii yoo dhabe yookaan ammoo sirni biyya san keessa jiru akka diigamu heerri sun akka hin kabajamne kan hin barbaanne yoo ta'e manni marii federeeshinii akkaataa keewwata 62 keewwata xiqqaa 9 murteessuu ni danda'a. Kanas calliseet muummichi ministeeraa murteessee yookaan ammoo Taamayyoor Shumiin yookaan ammoo Abbammaan fe'e Wayyaaneen ka'e oluma ka'eetiin murteessee ajajuu hin danda'u. Ammas akkuma dura jedhe sana obbo Lammaan karaa sirrii irra jira. Waan heerri jedhu dubbate mootummaan federaalaa samii gadi dhufeeti miti. Wayyaanellee hin beekna jechuudha. Eenyuun fa'a akka ta'an amma Dabratsiyoon hin fa'a. Kanaaf aangoo heeraa kamiin raayyaan ittisa biyyaa yookaan ammoo poolisiin federaalaa naannoo Oromiyaa keessa galee uummata keenya ajjeesuu danda'a? Kana dura dhaabbachuu danda'uu qabu. Waan ibsi kuni ba'eef ibsa kanas Amdee Diliishuur ka barreessu Wayyaanedha. Ibsa kana Dr. Abiyyi faa Lammaan faa itti amanti jedhee abdiin qabuun hin fudhatu. Maaliif? Mataa isaanii isaan dhayaa jira jechuudha. Gadduun faa hin fudhatti jedhee abdii irraan qabu kana. Maaliif? Isaan mataa isaanii isaanii fi ilaalcha isaanii dhayaatu jira. Poopulisti jedhee dhayaa jira. Fakkeenyaaf miidiyaan OBN taargeet godhameetu jira. Kan ammoo miidiyaa hundeessee miidiyaa sun irraan akka godhu taasisuudhaaf aangoo qaqqabu mootummaa federaalaatii miti. Gochuu hin danda'u. Mootummaan federaalaa fakkeenyaaf OBN to'achuu yookaan ammoo laayisensii isaa irraa fudhachuu hin danda'u. Dhaabsisuu hin danda'u akkaataa heeraati. Mootummaa naannooti aangoo ka qabu miidiyaa dhaabuu fi miidiyaa to'achuudhaaf ka aangoo qabu walumaa galatti jechuudha. Kanaaf ammas akkuma duraan jalqaban sanitti itti fufuudha qabu. Mootummaan ibsi kun ija heeraatiin fudhatama hin qabu. Seer dhablummaadha jechuudha. Seer dhablummaa duraan baratan saamichaaf qophaa'uudhaaf waan saaman sana argitee waan dura dhaabachuu hin jalqabeef haala kanaan walitti qabaniin sodaachisu. Fakkeenyaaf yoo ilaalte ihaadig wanni jedhamu kun iyyuu bifa ija seeraatiin argite unconstitutional. Mataan isa maali? Akkaataa heera mootummaatiin qaamni aangoo qabatu maajoritii ta'uu qaba. Paarlaamaa keessatti sagalee wayyabaa kan qabu ta'uu qaba jedha. Garuu Wayyaaneen fakkeenyaaf sagalee 38 qofa qabdi paarlaamaa keessatti. Biraan bakka bu'ee namni achi taa'u. OPD'n nama 178 qabdi. Amma haala deemaa jiru
nanno amarati fi nanno oromiya bakka bu'e namna ci kesa jiru ibba nama dibba sadi fi di dami ja doti ka teju kuni akka hera motum maditti opidio fi bi aden politi fanit bi yebulchuni danda oje chuda kana qofamiti raya ittisabiya kan amma wayane nittin adattu kana digani lamata ijaru da fango kabuje chuda bi aden fi opidion malif akata hera motumatin chasefama raya ittisabiya da balate kan polisi federala da balate determine kan godu kan murtesu wayane damiti mana mare bakka buota ummatati akata kewata sadetami torbatin hala bai ina fi fedi sabafi sabamota exisu dandaun kurmau kadando raitsiya parti siyasa kamirayu bilisata e hera motumma fi ummata e gudaf dirqama qaba kanaf ipsi kuni trashida akuma zindura jedesana trashiti gatu qaba lamman yo duguma ummata oromotif ka qabsa e akasitu dubatetat obbu abiyifa they should throw it into trash bin. Yes, kun trash da malif an go hin kaban wayane nama sodom isadde kabatte opidio ngolki tana masagal tate dufti fakenya fi koreo jira wachiftu kana keset nama sodom ija namu ndu sagal kabate du mal jechuda nama milena shandama bakabute fi nama milena jaha bakabute akamitti representationi walki tata kabatte di hachu dandeta isu makana ayu mor muda dandau kab opidion ummata oromo difte gafa wayane filatte akka qurtumi bishan ke sabate niduti ummani oromo wayane opidion dubatti bitus qabson ummata oromo dubatti hindebu baburi qabso oromo kana boda fundura male gara dubatti hindebu sakandi takafi sindabat kanaf bakka herab serisan de garut bakka ammo de garsi ummata isan duba jirut wayane sodatani kan dubatti de biyota tokofa duuni sani nolu malif qabson ummata wan tifufuf qabson ummata kun wayane fi opidio le walitti qabela farra taragayechu walitti qabaman wayane wajibadyo barbadan male ipse janno amma bay kuni fudata maqabachun gabu ujira olus yo opidio ndugu margite harka kesa qabatte yo akana moni tokko diyo kana jeda nitti drama ndet yathaba yam male ipse janno kuni ani akka amani umfati yetti adutti dabbi okan janno bulama magar safahin inqab inipsu isanis ejanno isani radubatti jechu inqabani yet jalu sen heddu galato biyad bare da kafte ega megara jal buru barakat debya yaya wonnansi asrat meyada bo sen kasan kanaratti isi jerri tplf kun ega ibsa ganga ogudda furda ka opidio amma haromne jirajeru kan micirani of jalatti galchankan ka basu dandaani ibsa kan mulaki opidio namma timi lamma fa kun indegara nu himmor mane gijedani worri tplf kun ibsa ganga ogjarratti bayisu kadantan worru malamma agar san fatu taita rada hani kasu maltu isan dorka humni wan sanira isan bodati debisu dandawjira ibsa kanayu mata isani rabbasani murte dabarsani ummataf ya garachin hizbocho je chargite party maqa dawitin basajirani yo lamma fawan kamor mantate matumasani ratibsa kan basajirani bakasaniti bakasan ra isan dahani kasu ramaltu bodati debisa lamma fana mambodla kibsi kun kenna mitiyo je dani amma mor mantate tplf jimbi fakamin jirachu dan danga me wan kan ratin ya damma jal husain de sekan rat atakamargit gafi gari da hamza kenya dubbini amma fakenya wan obo husain je de ibsakana yero basan qamni ibsakana base ugadu matti wan urilamma fi abiyi faati wali galen wan dagefatin fakkatu kan jedu san nafinta ubeete mali fi wal gahida takka ibsibane fudachu da kabane chuda wal gahi kana guya 17 ta 18 ta walin gegge sabani ibsa ejenno yero jedamu kan walo sani agarsisa yo kan ittin amanne tai gadibani ibsa da gogoratu bahe kan lalchawun da kenya murtewun da kenya da giddu galesan godatin ibsa qamata ko qofade garutu bahe kanafu ummani kenya ibsa kana akka ibsa yade gitti akkan fudanne nutikatti woli galle bani bifakana ni miti ibsi kun afan biradubata nutikajennu garu kan birati jedani ko attechu ho adu masatti
amma kuma bayatti guyyaa tokko borganamarraa qabne waan akkasii dhaga'utu nurra jiraataa jechuudha yoo waan garaagarummaa qabaatanii. Haa ta'uuti amma kan argaa jirru Hamzaa kiyya dubbiini kunoo Oromiyaa Communication Office yoo ilaalte websaayitii jiraara dhaqi ilaali. Afaan Oromoo jijjiirra jedha jiran. Gadhiisanii afaan Oromootiin ibsa Adwaawii bahee walgahii koree hojii raawwachiiftuu Adwaawii bahee afaan Oromootti hangalsanii hiiknutti kana dubbisaa jedhanii itti amananii raayitii dheeraatti kennanii gadhiisanii jechuudha. Kana wanni agarru maali afaan qabanii dirqiin gaa wayyaaniin waan ta'een jala kana sodaachiftee akkan argutte jechuudha. Hoogganoota keenya OPDO kana waan jabduu tokkoon sodaachiftee jechuudha. Yookiin isin hiinaa maaluma galchitu qawween urka jiraa jedhaniiti tilaa cufaadha namni beeku hin jiru. Waan ta'een garuu doorsisan jara kana micciiran gurra jara malee warri akka salatti bookisaa bahee walgahii kana keessatti taa'ee ibsa kana fakkaatu uummatatti walii galee gadhiisa jedhanii eeguun waan hin fakkaanne jechuudha. Amma kan na aarsaa bu'anii kan naan taane maalinni warra daballoota haaraa ka OPDO faarsuudhaan miidiyaa irratti sochii godhaa jirantu jiru. Ijoolleedhuma keenya qabsoo Oromoo hoogganee deeggaranuu fi wareegamallee itti kafalaa jiranu kabajaa guddaan qabaa fi haa ta'uuti waan hin taane gochuurraa dhaabbachuu qaban ammarraa qabanii akka yaada kiyyaatti jechuudha. Ajaja dabarsuuf humna hin qabu. Garuu maali? Wanta adii ta'een adiidha jechuu qabu. Gurraachaan gurraacha jechuu qabu. Waan kanarratti walii galanii ibsa kana baasaniiru. Ibsa kanarratti qurama qaba OPDO'n yoo ta'e akka OPDO'tti gadi bahee qurama isaa ibsu. Karaa cabsataa karaa borootiin ijoolleetti ergaa kennanii ijoolleedhaan ibsi kun yaada keenyan calaqqisu. Ibsi kunii fi wanni jalatti walii galanii bahan tokkoo miti. Injifannoo guddaa kan argate OPDO'a. Goolii guddaa kan galche OPDO'dha. Marree jedhanii uummata afaan faajjessuun kun gaama. Bas guyyoota 15-16 darbaniif godhame. Namattuu fakkaate dhuguma dhiira OPDO'n jagnoomte TPLF irratti dhiibbaa godhaarti dhuguma immoo amaaraa wajjin dhaabbannaan gochuu ni danda'ani jennee fa'aa waa hedduu karaa dandeenyuunis nutis yaada keenya kaasaa turre jechuudha. Dubbii kana gara paarlaamaatti dhiibuu qabanii humni isaan guddaan qaban paarlaamaadha akkuma obboleessi kiyya Huseen amma jedhe walgahii koree gidduu EPRDF keessatti sagaleen isaanii qancartuudha. Garaan bultoota hedduutu jira jararraayis kan gan waan ta'eef OPDO'n nama sagaliinii miti kan dubbii kana. Oofuu dandeessu achi keessaa nama jara gannutu jijjira. Kanaaf gara paarlaamaa yoo fidan irra humna qabanii amaarris oromoonis achi keessatti humna guddaa qabanii wayyaba waan fedhe jijjiiruu danda'u piraayim ministeera jijjiiruu danda'u murtii fedhe murteessuudhaaf aangoo uummata bal'aa biyyattiidhaa harkaa qabanii sagalee uummata bal'aa biyyattiitiin barumsa sanirra jiran waan ta'eef gara sanittuu otoo dhiibanii qabsoo kana kan jedhu fa'aa yaada kakaasaa fi turre jechuudha. Amma egaa kan argaa jirru ibsa kana kan eebbisan yoo ta'e akka OPDO'tti aktivistoonni OPDO immoo ibsi kun lakkii kan OPDO'tii miti kan barreesse nama biraati maal kan jedhanii sooshaal miidiyaa irratti nama dogoggorsan yoo ta'e dubbiin gaarii miti jechuudha. Namni keenyas kana caalaa waan akkasiitiin hin gowwoomu. Ijoolleen keenya kunis deemsa akkasiirraa dhaabbachuu isaaniin hawwaa jechuudhaan dhugaan jirtu ifa bahuu qabdi. Ijoollee OPDO walgahii sanarratti hirmaatan hoogganoota OPDO walgahii sanarratti hirmaatan doorsisanii sodaachisanii ejjennoo uummatummaa jirri qaban micciiranii gara ofiitti dabarsaniiru. Kana gochuun kanarraa immoo deebisuudhaaf qabsoo keenya aggaammii diinaa jala galee jiru kanammoo aggaammii jala baasuudhaaf uummanni jabaatee qabsoo isaatti fufuu qaba. Oromiyaan kana daran dachee qabsoodhaa dachee warraaqsa guyya guyyaadhaa ta'uu qabdi. Jedhanii yoo lallaban irra filatamaadhaan haf jechuudha. Kanaa godhanii adiisanii mirga isaaniiti. Garuu nuti akka Oromootti jechuudha akka qabsoo kanaaf quuqama qabnutti akka qaama biraa abdannu tokkollee hin qabneetti uummata keenya malee uummata keenyatti wanni himnu guddaan kanaa jechuudha. Hedduu galatoomii Jaalboru egaa qabxii babbareedaa kaafte akka seerattillee Huseen qabxiiwwan kakaasee qabaa. Nama sagal sagaliin kootta jedhanii argitee dhaabbilee afuraan kana walitti fidanii dhaabbilee kan keessaa immoo yaadota kanaatu ibsa ejjennoo kanaatu tarii harkaadha. Mee harka baasa namni kana deeggartan eegeedhaan gama kaanillee gidee garsee harka caalee
tarii ibsee jennu kun akka bahu murteessan taate carraan oppidiyoo ammas jirtu kunillee maal akka ta'uu qabullee akka seerattillee egaa Huseen tuqee ture Huseen mee yaada dabalataa qabdanatti fakkaata akka qabxii ammaa yaayyaan kaase kanarratti wanni ati dabalataan kaaftuufi akkasumas dabalataadhaan gara goolabbittillee deemaa waan jirruufi sochii abbaduulan hojii kanaan dura dhiiseef ammamoo hojiitti deebi'uu sanillee kaaseti mee yaada kan kee irraati osoo nuu qoodde. Egaa ani duratti fakkeenya benefit of doubt kenneef jechuudha. Jarri tuni argitee reeffa'aanaa torba gara galchan jedha uummanni keenya yoom ammaa ko. Akkas jechuu kiyya malee jarri tuni yoo dhuguma ibsa ejjannoo kuni ejjannoo isaanii kan hin ibsine taate miidiyaadhaan gadi bayanii uummataaf ibsuu qabu jechuudha. Akkuma yaayyaan jedhe ijoolleen gadi bayanii feesbuukii irratti waan hin taane barreessan kun dhaabuu qabu. Maaliif ibsi kuni yoo isaan keessattuu aangawoonni mootummaa ifaan ifatti uummatatti hin himin ibsi kuni akka ija seeraatiin jechuudha yoo waliigalatti ilaaltu oppidiyoo illee bakka bu'a jechuudha. Murteedha akka dhaabatitti murtaa'e. Garuu akkaataan argitee yeroo tokko dannoo mootummaa murtiin itti darbu filannoo irratti hundaa'ee ta'uu danda'a. Sagalee caalmaadhaan ta'uu danda'a. Fedhiin akkaataan itti barreeffames fedhii garee tokkootti calaqqisiisuuf ta'uu danda'a kan jedhurraayi. Kanaaf ibsi kuni ejjannoo mootummaa naannoo Oromiyaa fi oppidiyoo kan bakka hin buune yoo ta'e ifaan ifatti bayanii yeroo gabaabaa keessatti uummataaf ifa gochuu qabu jechuudha. Sanaan alatti yoo kana gochuu didan yoo callisan ibsi kun akkuma ibsa oppidiyootitti akkuma ibsa ejjannoo garee lammaas bakka bu'utti fudhatama jechuudha. Kaleessa jalqaba kan uummata baay'ee aarse abbaan duulaa angootti deebi'uudha. Asiin dura haasawa si wajjin gooneen abbaan duulaa angoo sana gadhiisuun dogongora jedhee dubbadhee ture. Dhugaadha akkuma asiin dura illee ilaallee paarlaamaana qaba jechuudha. Angoo seera baasuu, koree hojii raawwachiiftuu, to'achuu, ijaaruu to'achuu akkasumas qaama seera hiiktuu mootummaa hundeessuu fi to'achuus angoo kan qabu paarlaamaa ta'uu fi abbaan duulaa ammoo af yaa'ii mana marichaa ta'ee angoo sanitti silaa fayyadamee faayidaa fi fedhii uummata keenyaa salphatti eegsisuu akka danda'u beekamaadha jechuudha. Haa ta'u malee asiin dura dhiyoo kana kabajni uummata kiyyaa fi paartii kiyyaa waan tuqameef angoo kiyya fedhii kiyyaan gadhiisuudhaaf murteessee jira jedheet miidiyaan dubbatee ture abbaan duulaa. Kaleessa garuu akka gabaafametti angootti deebi'uu isaa ibsamee jira. Garuu angootti maaliin deebi'e? Dhuguma kabajni uummataa fi kan paartii kan tuqame suni deebi'eeti moo maaltu argamnaan angoo deebi'e kan jedhu uummanni gaafataa jira, numarti gaafataa jira jechuudha. Adeemsi haalli ittiin itti deebi'e sirriin miti jechuudha. Jarri teenna sodaattee angootti kan deebitu taate yookaan ammoo olaantummaa wayyaanee kana fudhattee uummata keenya irratti shiratatuudhaaf kan deemtu yoo ta'e ammas rakkoo keessa kan seenu isaanuma, kan mo'atamu, kan duubatti hafu isaanuma. Qabsoon uummataa duubatti deebi'uu hin dandeettu. Maaliif oppidiyoon utubaa qabsoo Oromooti miti. Itti makame jechuudha. Dagalee ta'uu danda'a yoo akka haala amma itti makaman saniin deeman. Garuu yoo ta'uu baate baaburri qabsichaa isaan gatee akka deemu beekamaadha jechuudha. Hedduu galatoomii egaa obbo Huseen qabxii babbareeda kaafte egaa jaalboruu gara goolabbittachi tarkaanfataa jira. Egaa uleen amma warra afaan mimmi'eeffatu irrattillee aggaamamaa jira. Akkasumas dabalataadhaan warri isaan aggaammii irra kaa'uu deeman miidiyaalleen irraa afaan jirtu OBN amma wadda dubbataa jirtu kanallee gara miidiyaa boqqoollottachi ceesisuuf jirti. Egaa warra Oromoo Amaaraa jechuudhaan walii galteedhaan walii asiitii Baardaar asiitii eessa dhaqanii waliin jiran warra Gaambeellaa wal rolitti dhuuf kan cufaa akka waan hin barbaachiste akka immoo qeerroon argitee karaa cuccufaa kanallee waan kana hunda irratti aggaammii hedduudha. Amma uleen isaan kan dheereffataa jiranii mee haaluma walii galaatiin Oromoon kanaan dura akkumaat kanaan dursallee tuttee qabsoo
deeggarsa isaanii malee jalqabe qabsoon durumarraa jirti qabsoon qabsoo uummataati malee qabsoon qabsoo dhaaba miti dhaabni ofii isaati dandamachuuf uummata makame ega uummanni oromoo ibsa kan eege argeen booda kallattiin gulantaan inni itti tarkaanfatuu qabu akka qeerroo tokkottis akka hayyuu tokkotti nama qabsoo keessa turettillee uummanni keenya garamitti fullaa'uudha qaba uummata keenya ammaan booda siyaasaan afaan babbareeffatanii dubbatan ka hojiin lafarra hin jirre ka dhiiga nama keenya dandamuu hin dandeenye siyaasaan isaanii argite wottaadara argite agaazii fi federaal argite nurra gannaqanii ammallee nurra gannaquuf dhaadata jiran ka uummanni keenya kanaan dura nurraa baasa jechaa jiru kan nurraa dandamuu hin dandeenye warri kun ammaan booda afaan isaanii mimmiyeeffatanii dubbatan. Oromoon dhaga'uu qaba oromoon uummata safuu beeku dhugaa wal dhaga'uun oromo bira jirti hayyoomni oromo bira jirti safuu argitee carraa warra kanaa irra deddeebi'ee kennee jirra ammaan booda ganda keenya keessa yoo hobbaanu afaan isaanii babbareeda siyaasa babbareeda kanaan oromo kijibsanii mogolsuu danda'u qabsoon oromo garamitti tarkaanfatuu qaba jetta akka goolabbitti yaada kan akka nuu kennitan. Gaariidha. Waa mi'eeffatametu jira beektee akkuma reefuu jedhee hanganumallee ta'u hoogganoonni OPDO kun xiqqoo uummata dhaggeeffachuun suni uummata keessatti shaakallii tokko akka mul'atu godheera. Uummanni kun wal dhaggeeffachuu fi wal jaalachuuf walitti deemuu fi yoo tokko mee ka'e waa seenaa hojjechuu akka danda'u argeera jechuudha. Poolisa Oromiyaa kana jara keessa silaphee jara keessa waa bu'eera waa seeneera beeki. Uummata wajjin dhaabbachuun hangam akka nama gammachiisu hangam akka keessa namaa mirqaansu ijoolleen ilmaan oromoodhaa dhiiraa dhalaan walitti dhufanii suuraa wajjin ka'uu fi aantummaa waliif qaban jaalala oromummaatiin imimmaan walii cobsuun walitti bu'anii walammatanii suuraa waliin ka'uun kun ijoollee oromoo qawwee poolisa oromiyaa hidhattee jirtu sanis. Waan qalbii jaraa keessa kaa'u qaba jechuudha. Kana booda yeroo labsiin TPLF barbaadu Oromiyaa irratti labsamu jara kana keessaas waan garaa jaraa keessaa dututu jiraata jechuudha. Amma kana booda tootaalii hin danda'amu wayyaaniidhaaf akkan argutti jechuudha. Maaliif namni keenya walitti deemee wal mi'eeffateera. Ka mootummaa keessa jirus ka mootummaa keessa hin jirre dallayni uummataa fi OPDO gidduu jiru. Cabuutti dhiyaatee almost cabee walitti baquudhaaf walitti garagaluudhaaf wal keessa fuudhamuutti dhiyaatee ture jechuudha. Amma deebisanii danda'ee sana ijaaraa jiranii uummataa fi mootummaa san gargar OPDO gargar baasuuf jechuudha. Kun hangam milkaa'uuf kan jedhu yerootu nu agarsiisa. Akkan argutti asumaa achi waan abadan milkaa'u miti. Arra eega uummanni walitti dhufee wal mi'eeffatee dhiisi sana durallee milkaa'uu hin dandeenye jechuudha. Kanaafu. Uummanni dallaneera amma odoo ibsa kanaa'uu hin baasin dura namni keenya dallansuurraa kan ka'e komiirraa kan ka'e eega abbaan duulaafaa aangootti deebi'ee jedhee bakka hedduudhaa sochii komii fi sochii dallansuutu mul'ataara Oromiyaa keessatti jechuudha. Guyyoota lamaan sadan dabran kanarraa kana keessatti sochii yookiin hiriirota nagayaa kan guyyoota sadan duraan hin turintu babal'inaan gaggeeffamaa jira Oromiyaa keessatti. Haalli kun fuuldura guyyoota dhufaniif jabaatee itti fufeen tilmaama. Gama biraatiin waa'ee Oromaaraa faana gaafatte kunillee waan nama keenya barsiise qaba. Oromoo fi Amaarri yoo walitti dhufee hammam akka nagaya buusuu danda'u hangam akka TPLF sodaachisuu danda'u yaaddessuu danda'u argeera jechuudha. Waan arge kana dhiibee deema malee namni of duuban deemu. Warri mootummaa keessa jiran sodaatanii micciiramanii yoo gara TPLF tti deebi'an illee. Uummanni naannoo Oromiyaa fi uummanni naannoo Amaaraadhaa akka walirraa rakkoo hin qabnee fi wal gidduutti yoo jaalala uumee waliigaltee uumee seenaa guddaa hojjechuu danda'u sirna nama nyaataa kanallee ofirraa buusee sirna nagayaadhaa kan hundumaa fedhii guutee jiraachisu uummachuu danda'u argeera jechuudha. Ji'oota murtaa'an kana keessa kana mi'eeffateera dhandhamee argeera. Kanaaf akkan argutti asii achi TPLF kana booda karaan ulfaataadha. Ulfaataadha of jajjabeessuudhaaf haala kanaan qawweetti hirkatanii waan kanaan uummata haa doorsisan malee karaan ulfaataadha. Waa hedduu ammarra dubbannee ammuma dhaabbannee waa hedduu dubbachuun baachisaa miti. Gabaabsee garuu wanni jechuu danda'u karaan jarri jalqaban kufaatii isaanii ariifachiisa malee hin milkeessu. Uummata keenya immoo daranuu qabsoodhaaf
kakaasa malee waan abdii murachiisaatiin jechuudha. Hedduu galatoomii egaa jaalbaru mee egaa akka carraa xumurattillee jaal Huseen mee akkuma as dhugaa baante reenfa ofii torba garagalchan jedhe Oromoon argitee yoo mammaaku reenfa keenna kan torba garagalchuuf oppidiyoo haaromtee uummataaw wal nafeeffattee argitee walitti hariiroo bal'aa hariiroo dansaa waliin qaban kan reenfa isaanii kana argitee torba garagalfachuudha fi yoo isaan maal ta'aniidha fakkeenya yeroo ammaa kana keessatti Oromoon amma carraa isaaniif kennuu ka danda'u. Gulantaa amma keessa jiru katiippeelleeffam uummata keenyarratti ibsa jabaa akkasii kadhaadannoo adda addaa of keessaa qabu ka argitee waraana isaan fixaa jiru kan irratti galatoonfatu kan oppidiyoo haaromte kan yoo isiin maantaatudha ammaan booda argitee reenfa isaanii gaggaragalfachuudha fi uummanni haamilee kan horatuu danda'u jetta akkasumas qabsoo uummanni keenya jalqabe kan uummata keenyadhaa fi ibsa kanaan wal qabsiifte akka goolabbittatis dhaamsii dabarsite jiraate carraa siyaa kennu. Egaa oppidiyoon carraatu kennamee fi carraa kennameef kana yoo of jalaa kan balleessitu taate ammas jarumatu bada jechuudha. Garuu akkuma duratti jenne oppidiyoon yoo ibsi kun ijjannoo isaanii kan hin calaqqisiifne taate ifatti bayanii uummataaf ijjannoo isaanii ibsuu qabu. Walii gadi osoo hin dabsin ifaan ifatti jechuudha. Ibsa amma bahe kana ammoo ibsa mootummaa keenyaati jedhanii kan fudhatan yoo ta'e jarattiin harka kennatte jechuudha. Kanaaf oppidiyoon duras asiin duras dudubbataa turre waan kanarratti oppidiyoon fakkeenyaaf yan akka paartii siyaasaatitti hin ilaalu. Oppidiyoo jechuun namoota dhuunfaa jechuudha. Gurmii namootaati jechuudha. Namoonni kun waa aja wayyaaneen itti kennitu galmaan ga'uudhaaf wayyaaneedhaan namoota uumaman yookaan ammoo garee uumamaniidha. Garee uummata Oromoo jiddugaleessa godhatee kaayyoo sabaa irratti hundaa'ee uummataaf wareegamee lolee lolchiisuuf dhaabbatee miti gareen kun. Dhiibbaa uummataatiin afaan uummataa dubbachuu eegallanii turanii dubbiin isaanii sunis amma kan duubatti deebi'an yoo taate diraamaadha jechuudha. Uummataaf dhugumaa cinqamanii miidhaan uummataatti dhagaamee argitee uummanni akka gabrummaa keessaa bahu fedhanii osoo hin taane uummata tasgabbeessuuf afaan mi'eeffatanii as ba'an jechuudha. Kana akka hin taane ammoo isaantu proof gochuu qaba jechuudha. Waan nu yaannu kana maaliin? Tokkoffaa tarkaanfilee jijjiiramaa kan jalqaban kana itti fufuudhaan. Lammaffaa ammoo uummata isaaniitiif aantummaa qabaachuu isaanii agarsiisuudhaan. Maalirraa kaanii ibsa ejjannoo bahe kun kan isaan hin ilaallanne ta'uu fi waan jalqabanirraa ammoo duubatti deebi'uu dhaburra. Fakkeenyaaf Oromaaraan waan uummanni Oromoos fedhu biyya san keessatti olaantummaa wayyaanee yeroo dheeraa keessatti cabsuun kan danda'amu uummattoota biyya san keessa jiru wajji hariiroo uumuun akka ta'e beekamaadha. Miidiyaan ammoo sagalee uummataa ta'ee dubbachuun hagam faayidaa akka qabu arginee jirra. Tarkaanfilee ammoo diinagdeedhaan uummata Oromoo humneessuus kan jalqaban haati xiqqaatus wantoonni argine kun waan salphaa miti waan jalqaban kana hunda itti fufsiisuu qabu jechuudha. Kana gochuu baatanii akkuma abbaan duulaa kaleessa dubbatee amma angootti deebi'e sana hunduu akkas yoo ka godhu taate argitee walitti dhufeenyi isaanii fi uummata Oromoo gidduu jiru argitee garagalchuun tunis asirratti dhaabbatti jechuudha. Uummanni keenya qabsoo isaa akkuma dura jalqabeen itti fufuudha qaba. Garuu kana yoo godhu maal jechuudha? Amma akka bittinnaa'een bakkuma hundatti hiriira bahuun kunis miidhaa guddaa geessisuu waan danda'uuf akkuma isin dura baratame tarsiimoodhaan itti mari'atamee akka waliigalaatitti tarkaanfileen akkamii yeroo kamitti fudhatamuu akka qabu waan irratti waliigalame ta'uu qaba jechuudha. Maaliif akkuma ibsa keessatti argine kana booda yeroo dhumaatiif humna harka jiru kana keessatti raayyaa ittisa biyyaa fayyadamtee uummata keenya kan ajjeeftee deebistee to'achuu barbaadde jechuudha. Inni kun akka hin taane akkamitti humna waraanaa kana fi namoota ajjeesuuf qophii ta'an kana mo'achuu danda'ama kan jedhu irratti beekumsaa fi tarsiimoon mata kamutu barbaachisa? Isa kanarratti wal mari'ataa waan goonu hunda waliin gochuu qabna kan jedhu galatoomu.
ega tole wa gababdu tak tole gababdu tak tebiso barbade dubbi guya la madurata isan beki wani manahi korti de mani mana murti de mani kala garbati faraga akbahan gafatamani guya birat nu de bersajidan sanille kani kana wal qafsif ne lalu ndirqama beki wani wan san didani guya birat kende bersan makao video italian berre famtelle ibati plfin akate amakuno ifa beje chure rosalitti namoni garin kana jada turani kani namanne turani dubina ma ifata teje chure ibati plf qamamma presi kana berre presi kana ifsa kana berre sen akate lean sun berre famu kagoda meta usa amma ifagalte chuda tanu man dabalu barbade galato heddo galato mega ya qabti bareda bo daratika duga kanketi wondi chifnu walitti la taqabdegi dubinje jaba kasi barre fami akasi tibsa wali galat jedani gabba san sanille go chura warra bodat debu miti ega kabajamto ta fiida ge fatota hordoftota radio dandiaqa qabson ummata kale sajal qabesi de garsa dabota siyasan ala ummanni rorron ittihiddate kan wali gale ka bakibam bahadiya wallagee jalqabiwante akuma hayyonni jeda jiraniti akuma argite kale selle dubbatama turetti tarsimo dammasa kamne ha argite qabson keenna fulduratte akatti fufuda qabuda damse addada kan darbajiru ega kabajamtota fi dage fattota keenna qopi kanarati hubanno balla ka argattan abdi gudda qabna ega opidion borif iftan keesatte malta wada fakke jirtulle akasuba hayyota akasi kana qabanne kanisini fidiyan taiga jalboru barraka fi akasbasi obule sakena obo husein tura heddu isan galaton fanna saganta kanarannu argamani ibsaballa kana akuma hatattama dan argite ibsukum baydan afra isan iftasifne bella malle nun kamne dugarabbi makada ge fatota kenatin heddu kabaja sanif kamna heddu isan galaton fanna hora bula debana naga kesan ujirada fayanuta haye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kesmo taken galatoma bonza wa alaikum salam nagati Gazete san dandiaka hundinu sabona goten warega me sabab lisusena lamina la geisa jabeisa hirmana irre dandiaka galmangeu kamna kabajam tota fi dagge fatto tordof tota radio dandiaka ega kopi kanarati hubanno balda kargatanabdi gudda qabna kopin kene guyar dafqinde fanne qabanne dianne kana fakkata hala way tawaratti wonta juru dukabu akan isim beksifnu ta kopi wangardaqinde sakarin sidib gagese ano boliske san hamza boranati amma saganta ke natanuti debine olarginuti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh halkani fi guya hiribana bani khayo kalmangeyu kapso finin sani abdi sabaf biya kalachata hani bilisu mangala abshir galani khaisani bo galani khaisani